Geerar geerarnaan jettu, geerar geerarnaan jettu, geerar geerarnaan jettu. Ka'ee geeraruu laata, ka'ee geeraruu laata, geerarsa maalaa lafa. Lammii koo garaa ciibsa, lammii koo garaa ciibsa, lammii koo garaa ciibsa gahi. Wallagga dhumaa jira, wallagga dhumaa jira, mandiin koo dhumaa jira. Beegiin koo dhumaa jira, gilliin koo dhumaa jira, kanaatti teessee boonye. Kana baanu baallanee timimmaan irraa tola, kanaaf na baatee joora, kanaaf na baatee joora, kanaaf na baatee joora. Meeqa heddummaa tumaat, meeqa heddummaa tumaat, amartii galloo tokko. Marroon koo du'e jedhuut, marroon koo yoomuun duune, marroon koo yoomuun duune. Diina isaatumaa jira, tageessanii lammii koo meeqa eenyutu hima. Jaritti funyaan furii, jaritti funyaan turii, goota koo jalaa turi, itti koo jalaa turi gaa, ati koo jalaa turi gaa. Rubbee koo rubbee koo ragalee, itti wamoo barannaa kuma galee, kumarrattuu kumoolee kaada malee, kumarrattuu kumoolee kaada malee. Rubbee koo rubbee koo ragalee, itti wamoo barannaa kuma galee, kumarrattuu kumoolee kaada malee, kumarrattuu kumoolee kaada malee. Ijoollee boraana kaate akka bineensaa taate. Ijoollee kibbaa kootii tunduttuu lammii kootii nyaata mallaattii taate. Kaan immoo gudee damtee jalaalaadhaan ijoollee morroo kootii. Barachuu manaa baatee mana tokko baatanii boolla tokkoof taatanii. Akka jaalgaa misirraa wal duukaa qajeeltanii akka fuudhamee obola tokkoof taatanii ibola tokkoof taatanii. Ijoollee shawaa kootii ijoollee shawaa kootii barattaa kiyya barsiisaa dhumneerraa silaa jiru. Bara baraan boo'ichaa bara baraan boo'ichaa. Yooyyaa yooyyaa, akkam jirtan? Nageenyi badhaadhaa jirtu sanii jira. Qaqqaalii ijoollee Oromoo kaabaa, kibbaa, Oromiyaa guutuu waliigalaa akkam jirtan? Share, like, subscribe. Akkam jirtanii? Fayyaa qabdanii? Qaqqaalii ilmaan ayyaa isanii jedha. Handiina roobaa taatee ga'een itti caccabsa, ga'een itti caccabsa ga'een. Ijoollee najoo kootii, ijoollee najoo kootii, ijoollee giddaa kootii. Baay'ee babbannee rakaa, biyya fiigannee rakaa, biyya fiigannee rakaa. Ijoollee mangoo kootii, tunduu jajjaboo kootii, tunduu jajjaboo kootii. Kota yaa'idha, share godha, share share godha yoo yaatanillee. Ijoollee matakkal koota, ijoollee matakkal koota, tuma dhugaa qabnu. Akkamii dhugaa dhabna, akkamii dhugaa dhabna, akkamii dhugaa dhabna ta'e. Biyya darbataa jiruut, biyya darbataa jiruut, ilmaan farkaan guddattu. Biyya naftanyaa jirtuut, ilmoon namaan guddattuut, ilmoon namaan guddattu. Yaa Waaqayyoon jiiginiit, yaa Waaqayyoon jiiginiit, kan jalaa deemaa ni bahe. Yaa lafaa na nyaatiniit, yaa lafaa na nyaatiniit, kan irraa deemaa ni bahe. Yooyyaa yooyyaa. Jiraattee goota koo kan itti mataa ni bahe. Akkaan itti mataa ni bahe, akkaan itti mataa ni bahe. Rubbee koo rubbee koo ragalee, itti wamoo barannaa kuma galee, kumarrattuu kumarii kaada malee, kumarrattuu kumarii kaada malee. Kumarrattuu 500,000. Itti wamoo barannaa kuma galee, kumarrattuu 500,000. Konkolee akkana hin jirtu. Rubbee koo rubbee koo biyya roomaa wal goona, rubbee koo jajjabee koo sinaan boona, rubbee koo galaanoo lafa goone, rubbee koo. Shurrubbee koo. Shurrubbee koo. Shurrubbee koo. Kumarrattuu 500,000 dabalee. Isaa beesa isayin kumirra 500,000 dabalennaan beesa isayin dabalee. No boolle galee. Itti maaltu baaba'u? Akkam jirtan? Yoo yaa nageenyi badhaadha jirtu takaabaa takibbaa akkam jirtanii? Yoo yaa dhiyoota waliin garree akkam jirtanii? Qaqqaalii ilmaan Oromoo fafayyaa argeettanii jiruuf jireenyi akkam jirtanii saniin jedhaa. Akkam jirtan? Maanti jirtan? Maanti jira? Wanti jirru qabna jedhe. Ololaa ololtuu biltsiqinnaa biltsiqitti adodoota illee nu kaatii maal jennaani Oromoon gis tokko ofirra nu awwaaltu dhugaa dhossitee dharaa harka dhoofti. Kanaafuu ani amma yaadum gabaabaa tokkoof gad dhufe. Dhiyoo tana miidiyaalee irra hin jiru, waan deemu jiraallee arguullee hin jiru. Ammoo yaadii aniin gad dhufeef yaaduma uummata Oromoo kee deemaata malee yaada haaraa dhibii hin qabu. Yaadii haaraan dhibiin hin jiru, fannaafattuun fannaafatta malee. Maani burjaajotiin warri nan burjaajessuu barate, warri nan burjaajessuu callaa beeku, uummata Oromoo kan burjaajessanii qabsoo Oromoo tan burjaajessuu malee waan tokko hin beekne keessaa falaan bilisiqinnaan mata walti hidhatte gartee warra nan burjaajessa kana biqqoomee nun burjaajessinaa, nu yaaf barannee yoo waan nuuf hin beekne san seetanillee nuuf beennaa nuuf barannee jechuun barbaanna. Tanaafuyyuu dhaamsi kiyya gabaabaan qaraa maan jedhanii balbalii fi yoo haratanii balbal namaati dubbatanii jedhanii maasi Boorana tokko yoo balbala tanti harte balbala biyyaa dabartaa jedhan. Oromoon bal'oo waliin qubatanii leemni akka Oromtitti takka malee ammoo maan biyyumaa. Ammoo balbaltii janarree ta Oromoo bal'oo ta don dabarree ta Oromoo bal'oo irraan dubbannee Booran irra dubbadhaaf jechuu kiyya balbalti Oromoo guutuu takka ammoo maani qar balbaltii jarraanse achiin duuba ta Oromoo dabraa. Sila aruu hin danda'u yoo sila ariyoonaa qara aree qulqulleesseyyuu ammoo aruu hin danda'u, maan namatti himan malee namatti hin hidhanii jedhanii haga dandeenyittu himnaa. Waan naannoo Booranaa keessa socho'an dhaga'innaa bilisiqinna naannoo Booranaa share gootanii naa geettaniini yoo seentisiinuu na dhageetti yoo seenuu baattellee share godha dhagaa namni share iyyuu godhan jedhanii yoo nu dhageenyu bilisiqinnaan naannoo Booranaa muppaangoo akkana tanaa jirte jedhanii muppaangoo jajjabduu jirte jedhanii oma fiddan ammoo waan takka eenyumirraa waan fiddan. Waraanni bilisummaa Oromoo ati waan isa post gootu moo ati waan isa post godhuu baattu moo qabsuma Oromootti hin laafan. Tana gas mata keetti bilisiqinna naannoo Booranaa ta ijoollee Oromoo akkisiin qabsoo Oromoo hin millanne sammuu hidhuu barbaaddan. Agi yoomis een namni namni san sammuu hitan dhaloota qubee moo een een sammuu hidhuuf dhuftan. Isa warri homaan been isan bara homaan beektanii amma gar cufaa farsitanii dadhabdanii amma wanni miidiyaa kijibaa bantanii miidiyaa ololaa sammuu uummata Oromoo hidhuu dhufte. Mee sammuu isaanii ni dhinaa warri garaachaan badi sun qaraa badii dhowwaa sagalee nyaachisaa obaasa uummata sammuu ni dhinaa. Aga miidiyaan ololaatiin waan olola agarsiiftu waan uummati keenya garaachaan baduu jiru, uummati Booranaa kibbi Booranaa kibbi Gujii yoo qabi kuta 11tti uummati Oromoo garaachaan baduu jiru. Maaliif waan inni garaachaan du'u jiru? Ka horiin kalee oola irraa oolaa keessatti oola irraa feelleen arrobba'u jiru. Waan inni garaachaan du'u jiru maaliif hin dubbanne bilisiqinnaan Booranaatiif bilisiqinnaan Gujii? Laf biyyaanis cubbutee saniif roobuu dhabe. Laf biyya cuf roobuu jira. Shaashamannee gamsun mizimaan rooba. Isa wanni waan cubbuu isanii isan achi keessatti awwaaltanii fi Rabbiin kalee quufan isan dhale arri beeli isanirraa fayee mata keessan beel gubbaa fayee ardha uummati keenna raayyaan homaan been tiffatee bulaan kalee nyaatee bulka dhugee bulka qabeen nufiitiin yoo fedhe gurguratee, yoo fedhe raafatee, yoo fedhe tittuu isaa gurguratee, akka fedhii isaatiin hiyyeessaaf dureessa saba keenya gargar hin beenne ardha hiyyummaa saba keenya mataa irra faatanii arri sabi keenya duu jiraa jechuu. Mee adoo saba keenya mataa hiitaaf miidiyaa kiyyibaa, hojii kiyyibaa saba keenya irratti hojjechuu hin dhumne, guddinni Booranaa waan isan keessan socho'uu jirtan qubu qabna. Adoo suniif hin dhufne sabi duu jiruuf dubbadhu. Maal goota haadhi Booranaa siyaasaan? Haati Booranaa loontiffatti beetti, aanarraafatti beetti. Oohaatee horii fi maamulatti beetti. Yoo deemtee gurgurattee galtee nyaattee obaafatti beetti malee siyaasa keessanirraa wata akka wanni isiin beetti hin jirtu. Har'a immoo siyaasatti dartanii miidiyaa kiyyibaa haa ololaa Booran irraa bantanii qeerroo lama sadiin waan wayyaanee ka durii kan nu fiddanii, waan wayyaanee nu jibbaattee galte. Uummata Oromoo nam shanii ja'a mata waltiitee kaalleen kaan shakka, kaalleen kaan shakka, ibiddii ejjimizimaa mata waliin dhooftanii gaaf wayyaanee kaan kajeela taa'uuf dhiirsaaf niitiin wal shakkitee jechuu, itillee riiba irratti. Dhiirsaaf niitiin itillee riiba irraa wal shakkitee jechuu. Har'a immoo maal sutti nu fidu sun nu fiduu fi haatanii jechuu. Yoo har'i qeerroo sadii afurii wal ijaartanii nama waan abaa'oo pas godhu hin qabdanii. Yoo qabiisa qarta qabdan sunu gar jeela keessa ooftanii yoo jira ka jira dhabamsiiftan, jira nam jiraatu wasanii hojjata qulaamsite, qar liqimsa nyaachifte, garaa quubsite, ololumsiniinuu hojjatte. Yoo nam garaa homaa hin qabne maan ololaa walti guurte maal barsiifta? Maal barsiifti? Ka baratee barandaarraa dacha'ee qawwee guurratee danqara Oromiyaa keessa kutaa 11 ol qabu jira. Maala wanni tarri barsiiftee si jirti? Siyaasa feetellee barsiifti. Post gootuma post godhuu baatti qabsuma Oromoo tar dudduubatti hin deebine tana ittee mataaf hin nyaatiin. Arri gartee arqilqisitee si kaafta. Ufan bifadhaa saniin jenna barisan tufinan bifanne malee. Isa warri ufiif wan dhabne. Sabaa wan dhabdan, ufiif wan dhabdan. Nam sabaa wa dhabuutti ufiif wa dhaba. Qartan teeti dhabdee dudduuba sabaa wa dhabdaa jechuu, teetiyyuun dhabdu saba to'achuu hin geettu. Teetiif dhabu, uummata Oromootiif hin dhabini. Ammoo duuba uummata kee yaataniin gowwoomsinaa dhaabbadha. Maan sirraa dammaqaan eenyuun sirraa barate? Ka barnoota qaba lakkisi, ka barnoota hin qabneeyyuu sirraa barate, sirraa dammaqee uummati Oromoo kutaa 11. Ardu waan ati keessa hin jirtu abbichumuuf hin beenne, diinaaf firuuf hin beenne malee eenyuun diinaaf firuuf barate jechuu. Dubne sab diinaaf firuuf barate, diini kan keen baratini eenyu gowwoomsite? Agagami agee yoomin saba kan gowwoomsuufi olii xeffattan hin gowwoomsin. Arri sima gowwa malee sabi hin gowwoomu. Maan ufu barate sabii? Ilmeen jala yaatee gar dhibi gar isiin jirtin beetta. Diqqaan isa jala yaa'ee gar inni jirin beetta. Maal gowwoomsiti duuba saba kan? Wanni ati gowwoomsiti maal? Hin gowwoomsini. Saba amma waan Feesbuukiitu iyyuu inni beekeyyuu qabeenya akkasiitu qabaatee Feesbuukii taa'e duudeetu iyyuu postuuf hin godhu. Waan ati taatu anasitti hima, waan post godhan dhiisi. Wanni sabi keenya postii wanni inni godhuun hin jirtu, qabeenya hin qabu. Qabeenyi inni kalee qabu adoo waaqii irra fixinu san irra fixxani. Oola takka addunyaa keessatti oolallee ni nun buuti. Takka horiin booranii takka mataa gadi hin qabatin mataa gadi qabachiifte. Arri deemtee mataa wanni ati shanii ja'a mataa waltiitee siyaasa itti. Miidiyaatti irraa bantee, miidiyaa gaafa addunyaan bantu kaakuunoo dhuftee gosti dhibii Booran dhooftee waan hagam goote, takka miidiyaa matti hin banin. Booranii miidiyaa malee harmi ga'ee bar. Gujiin miidiyaa malee harmi geette bar. Yoo sila waan isan sirii teessan miidiyaan gabbaase, isa warri yoon bittaa nama keessa socho'uunini, isa yoo warri yoon uummata kan kee yaa'uunini, warri uummata kan bulchedhanii nami maqaa san dha'uunini. Yoo keeti wanni durii sun cufu waan isii sii dhokatti seeta. Arri jaarrumaallee taate si jalaa naftu. Arri jaarrumaallee taate maan guyyaa tokko sitti gad dhufti jechuu, si jala naftu. Maan si dhaqqabdi, jasaallee si dhaqqabdi. Dhugaa saba guddaa ganga'u awwaalteellee dhugaan ati awwaaltee eessayyuu sin geessitu, si dhaqqabdi jechuun. Dhugaan ati awwaalte eessayyuu sin geessitu, si dhaqqabdi jechuun. Si dhaqqabdeetti amlaal yeroo sitti gabaabatte tana itti saba yeroo gabaabsitaaf itti aboo dhiirti hojii dhiirti sirra hojjechuu jirti hin garta. Diinayyuu bar waan gaaf wayyaaneen tochiniitti harrisan irraa calaqqisuu jira. Waan gaaf Wayyaanee uummatni qeerroon Oromoo irratti hin hojjetin har'i isan irratti hojjattee bar. Duuba ati narri maanii fuul beetta. Kalee waliin nyaatte, kalee waliin dhudde, hattuu tokkotti harkisiidhaa waa, hattuu lamatti harkisiidhaa waa, hattichi kana dhaabbatta. Uummata Oromoo dur teettaa malee bari ati homaarti hin jirani. Sabaa sabu kutannoo hin qabne atarti teettaa bar, homaarti hin jirani, sabaa sabu murannoo hin qabne malee. Yoo sabi sabu kutannoo qab, sab xiiqii qab taate, ati halkan tokko harti hin bultu. Xiiqii hin qabduuf sab kana sab xiiqii hin qabneef harti teetta. Maaf achi hin bul? Ati nam du'e bar. Nami sabi balleesse, nam du'e akkam na balleessiti jedhee sabii keessaa falaayyoonni si ka'e, ati yoon harti hin jirtu. Saba kan waan inni eegu rabbaa beeku hin beennu. Waan inni eegu rabbummaan isaa beeku hin beennu. Maan wanni inni eegu umrii isa nam gul deemaa. Amma gii duriya sammuu na miitanii, sobaan sammuu na miitanii itti kiyyibdan kaanii, kiyyibiilleen bar guyya namaa mi'a qaba. Kiyyibiilleen guyya namaa dhokatu qaba. Arri kiyyibiilleen hin dhokatu. Arri kiyyibii akki feeti kiyyib. Waan feeti jedh. Olol feetoof. Yoo feeti waraanii bilisummaa Oromoo Alshabaabii walta jette. Kaayoon Alshabaabii fi kaayoo waraanii bilisummaa Oromoo adda siin jenne sitti. Waraanii bilisummaa Oromoo nam saba ofiitiif, lafa ofiitiif wareegamu. Namni murteeffannaa ofiitiif sab isaa mataa ol qabaa jedhee wareegama malee, Alshabaabii wanni inni wareegamuuf, wanni inni barbaadu bilisummaan isaa bilisummaa islaanaati. Nu islaanaa nini ka kiristaanaa, ka islaanaa, ka waaqeffataa, wanni nu du'u jirruu fi ufiin mataa ol qabannee deemnaa, ufiin murra, ufiin murteessinaa jenna. Tana amma garuu deemtu dhabdee, jaanjoftee, waan dubbatte dhabdee, achi qabdee achas qabdee, waan taatu wallaalte jennaani uummata Oromoo tanaan, qabsoo Oromoo sila tanaan jaajjessita. Bitta addunyaan hin beetti. Mallaseettu dadhabee, bitta waraanni bilisummaa Oromoo Alshabaab jedhee dadhabe Mallaseenu, ati maan irra fuuta? Waa takka. Waan takka irra fuutu. Ammoo sabiyyoonni kutannoo hin qabne hattuuyyoo harkisiidhaan timaan taate, guyyaa silaatiin bulle harki si bulchiti. Hattuutti harkisiidhaana si jalaa gayyaatee, guyyaa ati silaa hin bulle, guyyaa ati silaa hin oolle, hattuun harkisiidhaan te si oolchiti. Hagasi furmaatu godhattee harki teetta malee, ati sabiyyoo xiyyii qabaatu bara kutatee yoonni silaa ka'e, ati yoon hartiiyyuu hin jirtu bar, wanni siin wal gaafataniiyyuu hin jirtu. Wanni achi nami fiddee, achasi nami fiddeedhee nami wasi gaafatu hin jirtu. Kanatte duuba uummata guddaa gan ga'u sammuu hin hidhin. Yoo qar sammuu hiteellee, sammuun uummata kanaa bayyanatti amma banamte. Maan gowwum qara gartee kaleeyyuu diinum jal deem sunitti har'a harkisiidha. Warri kaleeyyuu bilisummaa hin feen. Ka ufiin muree murteessaa hin feen. Ka kaayoon isaa kaayoo waraana kan diigee, kaayoo waan qabsoo uummata Oromoo dur fakkaatu kana cufa diigee, achiin dudduubatti buddeen diini jalaan kutadha. An buddeen yoo diini jalaan kutadha malee, yoo ilmaan Oromoo kutaa 11 naannoftee teette buddeenii kutachuu hin danda'a jetti gartee, warra akkasii callaa tarra harkisii dha'u jira malee eenyuun harkisii hin dha'u. Jaalattes jibbite sitti himna. Dhugaalleen tanuma fudhadhu. Maan ardi sunilleeni turisi dhiyaadhi, dhugaan warra warri tun galti turisi dhiyaadhi, dhugaan tunini eenyummaanu dhugaa haaluu hin danda'u, eenyummaanu dhugaa dhoksuu hin danda'u. Dhugaan bari oofumooftee yoo ofumaan dadhabde guyyaa tokko sirraan galti. Sirraan galte. Uummati Oromoo yoo ati sobdaa dhuftu, inni nu agas lamsi soba. Yoo ati sobdaa dhuftu, inni nu agas lamsi soba. Yoo ati mata hiita dhuftu, inni nu agas lammata si. Gaafi inni si gaafatu, deebii inni sii kennu. Arlaan dhalooti didiqqaa, dhalooti qubee, mee abbootii teen kalee sobdan, nu sobdan waan hagam nu gootan. Adoo sob keessan baanne deemnu, ammallee saba guddaa ganga kakalee sirraa bayyanatee waan hagam hojjate, har'allee lafum jala dhukkiftee daandii waraanni bilisummaa Oromootti dhuuf, karaa uummati kun akka waliin gargaaru godhuuf, akka sabi kun ejjatee ejjannoo ofii jabeeffatee, uf wal bir dhaabbatee irree isaa jabeeffate hin godhuufi, irree san jabeeffannu godhuufi, jaluma kaatee dhukkiftee waa dubbattaa jechuu, jaluma kaatee waa asaasisaa jechuu. Nama lama sadii yoo inni wal ta'ee waraanni bilisummaa Oromoo gargaar jenne, lakki, yoo tan jala yaamtuun hin naafifti, kan jala yaami isii na naafattuuti. Sunarri hin jirtu wanni akkasii. Kaayoo bilisummaa Oromoo eenyuun kootu na gargaar hin jenne. Kaayoo bilisummaa Oromoo eenyuun namaa hin hafeen. Abbaan jaalate itti dhadhaabee laal, akka guchii gartee morma akkan qabate abbaan dhadhaabee deeme. Dhadhaabde deemte taate deete, yoo qabaatte, yoo qabeenyi qabaatte qabeenyi keetiin gargaarte, yoo qabeenyi hin qabne afaan keetiin gargaarte. Dandeettii tan teetiin, waan dandeettii teetii bakki buutee gargaarta malee, sitti na ajaja. Sitti na eeyyama sitti yookaan anangoo sirra eegadha, anangoo eenyuma irri eegadhu, eenyumallee angoo isaan barbaada. Wannan barbaadu bilisummaa uummata Oromoo. Ka qeerroon bilisummaa Oromootiif qarreen bilisummaa Oromoo arri murtee murteessitu. Angoo yoo barbaaddu bor ilmaan xiyyaatti itti seenaa malee ani angoo waan takkan fedhu. Maal wanni an fedhu murtii uummati Oromoo ofiin bulee ka callaa barbaada. Murteessaan uummata Oromoon kutaa 11 warri ilmaan Oromoo bulchaa barbaadu malee eenyu hin barbaadu jechuudha. Nam jalaan kutachuun geette durallee hin kutanneellee ammallee kutachuuf hin deemnullee. Arri wanni nu barbaanne maal bilisummaa saba keenyaa barbaannaa jechuudha. Ati tamma barbaaddaa eegeen guurtee kasii sobame sobdee waraana bilisummaa Oromoo jala qabdee kaayoo bilisummaa Oromoo naafisu duraallee qaraganni dhibbaa akkanuma wal naafisaa baane ammallee naafisu ammi naafiftu. Aram nabiin kakatee ammi naafiftu maan dharaaf dhugaa walii hubannee jechuudha. Dharaaf dhugaan gartee walii galtee jechuudha dharaaf dhugaan arri wanni ati teette dubbattu ta dharaatiif ta dhugaa eenyuun gargar beekaa jechuudha. Ta dharaatiif ta dhugaa gartee eenyuun gargar beekaa jechuudha eenyu sobuu hin dandeettu namni ati sobdi hin jiru. Beekumsi ati naan sobduulleen hin jiru hijiba oma wanni ati na sobdi hin jirtu. Maal si sobee qabsoo bilisummaa Oromoo asi sobduuti. Sobaan akka waan qabsoon bilisummaa Oromoo sobaan hojjattu qabsoo bilisummaa Oromoo tahaaluu fi hojii hagamii hojjechuu jirtan alaa fi keessallee nama hojjechuu jiruuf nama hojjechuutti hin jiru cufa hin beennaa jechuudha. Adoobii eenyumaanii lakki meeshaa kan irra bendiiroo yoo tan jenneellee armaan lafti nu qoofti yoo kan jenneellee armaanii wanu qaawanii eegime hin dubbannu beeka callimnaa bar waan gugurdoo sila nu dubbannu ciisa. Maaf callim? Maal nu daandis waraan keenya banuu fedha malee waraan keenya dhakattu guuruun feenu. Arra wanni nu barbaannu nama waraan bilisummaa Oromoo bir dhaabbatee galma nu galchi barbaanna malee nu kallee eege qabne deemneeni kunillee na ajaju kun ajaji namni ajaji nam takka irra fudhan ajaji nu fudhan ka waraani bilisummaa Oromooti. Nami nu ajajamnuun ardhas boris nami nu ajajamnu waraani bilisummaa Oromooti. Isaan ajajam isaan gumaachin qabeenyi keenya sumuuni baamni sumuunii keenya galmi waraani bilisummaa Oromoo nagahee artirraa eeganna malee eenyu galataaf haaloo taqar dabartii yoo galatu nuun ta'in taammaan achi galatu nuun taatu. Taqar dabartii faajeen ganni dhibbaa ifaajine zeeroo deebinee jechuu zeerootti. Akki miseensi waraani bilisummaa Oromooti ganna miseensi waraani bilisummaa Oromoo ta'ee of beeku mee borganam waraani bilisummaa Oromoo gale mallattoo waraani bilisummaa Oromoo kalee keessan yoo deeggaraa deeggarte keessan teetti kenni yoo naan jedhan yoo jaallanna beetimti malee hagala kanaaf bahee ganni 7 ka jiru wata harkan qabu. Wanni naan beekanii haasuma kiyyaa fi kenna kiyya kenna kiyya haalleen dhokatee kaan dhokatini ka jaallani dirree irra qabaatte malee. Maani haqa keenya nu dhoksanii nu awwaalanii jechuu. Ammoo harri hin dubbannu guyyaa dubbannu dhufa guyyaan nu haqa keenya dubban. Nama ammoo kalee waraani bilisummaa Oromootti hin ifaajin. Ka kalee waraani bilisummaa Oromootti hin dadhabin. Ka kalee karaa kilashiippiin dhufetti maqaa keenya nu miseensota waraani bilisummaa Oromootiin nagayee teen guurratee maqaa keenyaani nagayee teen guurratee ka guyyaa tokko gumaatu waraani bilisummaa Oromootiin kennin maqaa nagayee maqaa miseensota waraani bilisummaa Oromootiin nagayee teen baatee yaa'ani. Maani cuftinuu akka beeta ubirri waa akkan dabarsan gartee agiyoomii ubir agiyoomii ubi walirra wal dabarsin agiyoomii wal soomna agiyoomii nu dhossaan nu gamtan nu dhossitanii waan isa nurratti hojjettan hin beenna bar nu dhossitanii waan isa nurratti hojjettan hin beenna yoom dhugaa awwaaltan duba yoomii dhugaa awwaaltan nurra ufirratti tololuun barbaannuuf callimnee bar waan isa nurratti hojjettan qubqabne meetisanii warri dhiyootan miseensota dhaabaa miidiyaa irratti dabarse miseensoti dhaabaa kasan miidiyaa irraa facaaftanii miseensoti dhaabaa kasan miidiyaa irraa facaaftanii hagumsuni meeti gurbaan Shawaa tokko keessamee gurbaan Boorana tokko keessamee nutti keessa hin jirre lafa latanaan nutti yuuka keessan nutti itti mataa ta'e horii yoo horii guurisaatiif yoo waan cufanu nutti itti mataa ta'e meeti kamma waan isa nurratti oofuu jirtan beennu jechuu innaani nu sobdanii kalee namnu waliin hojjettanii ardhammoo kooti eegee qabitan jala deebisi yoo eegee qabne jala deebisne isiin ufumaan dadhabde feeti wallaan dadhabeen ta'uu gaafisanii miseensummaa keessa si mulqini naan jettanillee deemi gaafadhi gareen tijina intiya miseensota addi bilisummaa Oromoo marroo dirribaa qabi gammachuu abbooyyeeti qabi hayyooti addi bilisummaa waraanni bilisummaa Oromoo kee jirtu qub qabdi cuftinu gareeti deemee akki beekuun ilmaan walti ijaaree beese buusaa fi ba'e. Gaafi san lafaan nu jissitan. Si futtiilee naan jettan hanqar misanti miseensi na tolche. Ani san miseensa nan tolchine jechuu. Soonii hibbaa gaafa deemina warri miseensa na godhu. Guyyaan miseensi ta'e hin beektu. Akkila shibbiin dhufee ati miseensa nan goone. Akki miseensummaa kiyyiti ta'an beeka. Ammoo hagiggaa'ee lafa la dhufee hojjedhe. Na lakkisi warruma kalee silaa maqa tokko isa ufii muddaniyyuu dirreerraa facaaftanii dirreerraa gadhiiftanii jechuudha. Kennaani isii jala qabnee kan maqaallee nda'u kiyyum dubbadhaa malee kanamaa wanni haja naan ga'e dubbadhin jirtu. Isii yoo nu jala qabne isiin homaa harkan qabduufiin teette isii jala qabi kottu risliifiseen kottu risii walga'ii si yaamu jirani een akka sobdan een akka sobdan nuuni nami sossobdan dhirti walin beenne walitti hin shoobatti jedhan. Dhirti walin beenne nu kaayoo gar beenna kaayoo akka beenna itti ciccinee bar malee yoo gar keessan taatu yoona waraani bilisummaa Oromoollee maqaan dhoomne nu maqaan dhoomnu guduunfannee akka beenni qabeennu fi guduunfatee tataa gartee guduunfannee teteenna. Nu ammoo kalee kaayoo beeka irra dhabne. Wallaala irra dhabne. Hayyuu irra dhabne. Haaki dabbasa guyyoo haaki jira bahee dhabame. Nama gam irra dhabne tanaaf itti ciccine ammoo tunis jechi keessani harka nun baasu. Sirroomaa hin eegadhu. Ardhas boris sirroomaa hin eegadhu. Si lakkisi itti gaafatamaa kan kee guddaallee irroomaa hin eegu. Yoo kaayoon bilisummaa Oromoo ala galte ufirri waa eega malee sirroomaa hin eegu. Maan gaa'etiyyaan ufirri waa eegu malee tatteetiin womaan ufirri hin eegu ani. Abbaan an jedheef inninu na jal duuduuf beeka inninu warri an jedheef. Waraani bilisummaa Oromoo hin laallattu. Dubbichi an jedhe waraani bilisummaa Oromoo hin laallattu. Abbaan isiin laallatte. Ka kottaan namu miseensota wal jalaa yaamee qabu. Ka kottaan yaamee qabi sun laallatti sun malee nam dhibiin laallattu. Tanaafiyyuu adabu fi godhu. In gargaarama waraanni bilisummaa Oromoo. Atillee yoo dandeette gargaar. Nun barbaadini ganna ganaayyuu nu barbaadutti hin jirtu. Akka baantu kophaa gargaaru jirta itti fuuf. Nulleeni itti muddina waan dandeenyu. Dhugaan ammoo guyyaa dhugaan dhufte nuun cufti bakka takkaa walitti dhumna. Daandii dhugaatiif daandii dharaartirraa wal garra. Kanaafuu nurraatti hin ololiin tanattee namallee nu jalaa yaamte isiin homaan baatu awwa ba'ee waba'uu baadhe sunini na jirti ujiti jirti siinini akka waba'uuf akkan baadhu ujiti jirti. Wallaahi waan agan hojjadhe takkaatu guyyaa tokkoon hojjanne se'a. Guyyaatu takka gaafum duriin san waliin chochoonullee waan nu hojjanne takkaan hojjanne. Beesa kiisitti tarattanii baaggitti sanii nan defirra yaataniini addaan qoodattan malee. Maal yoo dhugaa dubbadhe maal lagoota? Watakka. Sumunnaan kennitoma. Guyyaatu tokko wanni ati naan himti dhibiin hin jirtu akkam guddiste. Wanni tokko wanni ati naan himti dhibiin hin jirtu. Ammoo adoo akki jechaa jiru akki jedhan nam dhibaa jedhani. Mee ani qaraa na mulqitanii. Ani qaraa na mulqitanii. Warrum kalee waliin jirtanillee maaliif mulqitan? Na qara mulqitanii. Na qara mulqitanii warra kalee waliin jirtan mulqitan. Agi keessanii tagasii jechuu akka isaan homaa harka hin qabneetiin gara wanni isanii dhufeef ajaji isanii dhufeetti Booranaaf Shawaallee warri isaan waliin jirtanii mulqaa. Amma eegee namni dhibii nurraa dammasitanii gammachuu abbooyyeetti wanni keessatti nama ijaaruu jira. Nu gammachuu abbooyyee nu ijaarre duraanuu ijaaramne jirra isaniin nu firfirse. Duraanuu ijaaramne jirra miseensi waraanni bilisummaa Oromoo duraanuu ijaaramee yuukkee jira. Isaniin nu firfirse. Nu firfirsitanii nurraa afaan qabattanii ganna gana isan enne dadhabne nan kaaneef ijaarre. Yoom gammachuu abbooyyeetiif marroo nu ijaaran? Marroof gammachuu abbooyyee nu ijaarre nutti uf ijaare. Ardhas borisuuf ijaarra. Ardhas borisuuf ijaarra. Wanni ammoo Shawaan nam ijaaree maanii jedhanii UK keessan deemu jiranii uummata Oromoo kuta 11 wanni sun dhara hin dhugeeffatina. Kijiba. Shawaan nam hin ijaarre. Nu Boorana, Shawaa, Arsii, Gujii gosti keessa hin jirri hin jiru waraan miseensi waraanni bilisummaa Oromoo kabadee lafa jissan kan nu barbaanne amma walitti qabanne waraanni bilisummaa Oromoo jala dachaane jala galmoon. Nami Shawaan jaarti hin jiru. Rongiin inni waa feet fiduu hin dandeetta. Tanaafiyyuu uf kabajjanii yoo uf kabajjan socho'uu hin dandeetta. Yoo uf kabajuu hin dandeenye shuppi jettee afaan nurra qabatta. Maan si udduun mada qabdu malee an udduun mada nan qabdu. Waan fedhe taa'ee waan dubbadhu. Sitti wadheeta malee an homaan deedhe maan takka homan nyaanne beesa waraan bilisummaa Oromoo illee nyaanne. Takkaatu guyyaa tokko qaacarra qabi jijjiiramirra qabi kaayoo addi bilisummaa Oromoo ta guyyaa gam qabxe takka kan nami qubnatti hin qabne hidhaan hidhadhee waan hojjetaa ture natti beeka. Tanaafiyyuu adab godhu annatti hin hojjettu ammallee. Ardhas borillee natti hin hojjettu. Omaallee wanni sirri eegin jirtu. Maal meeshaa malee illee waan takka sirri hin eegu. Maal eegumfinni nu kanum taate. Eeguma kummaan isan deemtanuu kanum taate. Wallaahi Oromoo sirri eegu. Namni irra eegeen haqa Oromiyaa keessa eega malee haqa lafa alaa keessa hin eegu. Guyyaa haqii lafufii galee, haqii waan ufii fudhatee, haqii qixxeesse, waan qixxaa'ee, haqii guyyaa haqii qoodame, waan haqii qoodee na dhowwee hartirraa dubbachuu danda'a malee antanteerraa maan dubbadhatu? Homaa harkan qabdu. Atu wa takka harkan qabdu, nama homaa harkan qabnu, waan isaa wanni an dubbadhamaan hin jirtu jechuudha. Hagana soba isan sobdanii soba keessan gabbaasuu barbaade. Ayyoo haasa'u fedqara nami koottaa sanaan hin jedhu, baran murti tiyyaan haasaa, mata kiyyaan taa'ee haasaa malee akkan jedhii ganni 7 gan eegi Feesbuukiin banam taa'ee haasa'u takka jechi namaatiin akkan jedhii haasa, akkan jedhii haasa nami naan jedheen hin haasofne, murti tiyyaan taa'ee haasawa. Maal waanin natti bu'aaf waan natti hin bu'uun hin beeka. Amma eeguma tuffiin guddoon hagan geetti dhufte, tuffii tan gad baasa, hin dhossu. Maaliif dhossaa? Maaf dhoffamtii tuffiin tuni? Sitteen isan teen namu wal beenna, wal beennaan barshoobanini. Nu kutaan 11 nu wag tokko. Kutaan 11 nu wag tokko. Waan jecha turtanillee hin beenna. Nu amma maali, sammuu sun yaadsullee hin qabnu, sammuu sunillee hin qabnu. Maan nu ilmaan Oromoo garbummaa jal jirti. Garbummaa jalaa yoo baane akka murruuf akka murteessin nutti uf beekaa jennee deemu jirra malee, yoo akki isan chochootanii sila san jal chochoone, sila nami maqaa gosa gositti faalliyaa turunu. Nu amma waan gosa gositti dhaloota keenyayyuu keessa wanni gosa gositti hin jirtu, hin qabnu. Waan gosa gositti tokko qabna, wanni nu qabnu dhugaa qabna. Dhugaa ummati Oromoo irra waliigal barbaanna malee, nu kottaa wal guuranii qeencaanii akka wal jaalataniini miseensota keessaa wal luqqisan sun teennaanini. Har'as boris nurri needdu. Arri lakkisi ka garbummaa jal jirru, borii yoo siin bilisoomtellee nurri needdu. Haqa barbaanna. Haqa didiittaa barbaanna. Nutti dhugaa si gaafata, jaarrolee teenna dhugaa si gaafata. Nadhiisi jaarrolee teen tasan gulbaateeyyuu dhossitanii. Garboolee gollichaatiif boruu jilootu hin dhossitanii. Ani qaraa ani soonii kibbaatii dhufe, dhiise warri nan isanuu nan beektaniyyuu. Kalee akka miseensitti isanti isaniin na gabaasanii isanii waliin hojjedhe malee, maan narra beektaa? Na mulqitee na mulqu baattee sun si ejjitan, oma sirraan beeku, sirra miseensedhaan waliin hojjan. Ati diini taanaan si bira deemaa, gasuma dubbiin tiyyin. An kaayoon tiyya ta waraana bilisummaa Oromooti. Kaleellee kaayoon tiyya akka uummataatiin chocho'u, akka waraana chocho'u, akkas dubbiin tiyyin. Na waliin chochootu, na waliin chochootu, na waliin chocho'u baatte. Eegii haftee dhiirum kalee na duraattu adoo ani hin dhufinu wal jaartanii maqa kiyyaaf mulqiti moo? Miseensi nama gam UK Manchester Bolton kee jiru. Miseensota hagamsu nam 30 hagamii, nam 35 maqa intal takkattii qubaa nutti si uf dur kaaye, maqa intal takkattii qubaa miidiyaa irraa ga Facebook wanni irratti katabdanii jechuu. Bari yoo maqa keessan dha'ellee man sodaadhu, ammoo rabbiillee sodaadha. Ani akka keessanillee hin ta'u. Hin ta'u akka keessanillee. Waan feetan yoo fiddan, waan takka fiduu hin dandeettani. Waan takka dhugaa irraa eenyuu wa fiduu hin danda'u. Dhara malee. Dhugaa irraa gartee dhugaa irraa namni takka wa fiduu hin danda'u. Dhara ammoo kaameraa hin qabdu. Dhara ammoo dhara eenyuu nu warra fuudha. Dhugaa eenyuu warra fuudhuu hin danda'u. Haqa uummata Oromoo ukkaamsuuf hin gamina. Waraanni bilisummaa Oromoo gargaarsa dhoortanii fettanii haqa guddaa diiddeem kan bilisummaan barbaaddanii waan dhibiin falina. Faltuullee hin baatu. Faltuullee hin baatu. Yoo faltee arri cubbuun ati falteellee si dhaqqabdi malee gar tokko garii ati dhaxiin jirtu. Cubbuu hin falini, dhugaa fali. Wanni si baasisa dhugaa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam, nagaa jirtu? Nagaa, akkam? Bareedduudha. Maalirraa dubbachuu jirtan? Wanti isin irraa dubbachuu jirtan xiqqoo mata dureen isaa waan naa gadi na fakkaatti, garuu ammoo isin dhiyootti naa guuttanii baay'ee natti tola. Yaa, wanni ani irra dubbachuu jiru waan miseensota addi bilisummaa Oromootii fi waraana bilisummaa Oromoo gargaarraa hin gargaarru, tanaaf jidduutti haasaan kunini akka wanni itti gad ba'ellee mee ani hangadiillee baasuun feene, ufumaa gad ba'ee haasa'ee. Ammoo wanni kiyyine mata duree ani tolfadhee gad ba'ee fi am warra miidiyaa Booranaatti, karaa Boorana kanaan miidiyaa bananii miidiyaa haaressaa ololaan akka waraana bilisummaa Oromoo hin gargaarre, akka waan waraana bilisummaa Oromoo post hin goone miidiyaa haares irraa bananii fes waan kan irra kaasee dubbadhe taanii, wanni uummata Oromoo kee jira irra kaasee haasawee dubbachuu jira. Akka waraana bilisummaa Oromoo hin gargaaramne godhuu jiranii. Amma ummati Oromoo yoo of barate, yoo of dhagaye, akka waraanni kun gargaaramu irratti cimsinee akka dubbadhu tan fedha yoo nama waraan bilisummaa Oromoo deeggartaati. Anillee jechuun waraana bilisummaa Oromoo inuma deeggaras, immoo jaaladhas. Dhaloota kiyyarraa waraana bilisummaa Oromoo WBOn jechaan beekaa, ammoo dhaaba biraa hin beeku ture. Waraana bilisummaa Oromoo kana an waan amma hamma biyya alaa dhufe kanarratti quba keessaa qabu baay'ee hin qabu iyyuu beekum. Waan inni hojjetullee yoo dhageettii ta'e malee, yoo suuraa ta'e illee, dhaabballee achi keessaa walitti namaa walitti illee hariiroo hin qabu. Garuu ammoo dhimmi isin jettan kun xiqqoo isii waan keessatti tuttuqeennaa jalqabaa hin qaba jechuudha. Wanti tuttuqame sun akka gaafitti illee yoo ta'e, akka yaadatti illee yoo ta'e, isiniif yoo ifa galaa ta'e, an xiqqoo waa'ee waraana bilisummaa Oromoo kanarratti, an Oromoodha. Waraana bilisummaa Oromoo baay'ee jaaladha. In deeggarasi, deeggareerallee, bira dhaabbadheerallee. Adhas yoo dhugaa taate, akka durii yoo taate, akka warroota durii haqaan deemanii yoo taate, gaafa eenyu gollichoon maalii gale san irraa, namni kun nama qabsoo keessa waggaa dheeraa qabsoo Oromootiif jecha bifti irraa dhumee, nama qaama ofii dhabee, qabeenya ofii dhabee bosona galee, maaltu inni adda bilisummaa waraana bilisummaa Oromoo ganee galee jechuu osoo hin taane, maal rakkati namni waggaa haganaa kana utuu hin tolleef, utuu beela'ee, osoo qorraa fi qoree waraantu ture, har'a ammoo maaltu dabeefii jennaan galee dhimmi jedhullee gaafii nutti ta'e. Akki ammoo miidiyaa irratti dubbatamu sun ammoo gaafii namaa deebisuu hin ta'u. Lammaffaa ammootu ijoollee waraana bilisummaa Oromoo keessatti wareegaman hedduutu jira. Kan akka kunoo Kamal Ebboo haa ta'u, dhiisisu rakkoo hin qabu. Mee waraana keessattis du'uu danda'a. Kan akka mucaa Jaalmooyi, mucaa jabaa. Ajandaa kiyyirra hin bahin. An ajandaa wareegamaa keessa hin jiru. Waan wareegamaa wareegame ta Jaalmooyii dhiisi, ta jaalii amma atiin baantu suni, ta amma dhiyoo tan du'e, ajanda suni waraanii bilisummaa Oromoo ka heerii isaallee sun hin taatin, waan uummati Oromoo hedduun bahee gaafatee fi gad bahee yaada isa ibsate, ajaja labsuuni dubbisiisanii, dubbiin ajaja suniin dooti. Dubbiin waraana ajaja, waan ajajaan sun hin ibsin, waan ajajaa waraani bilisummaa Oromoo hin ibsin, an gad bahee yoo an ibse, dubbiin tiyyi dubbii fudhatama qabduuni. Seer waraanallee keessatti jaallan hedduu wareegama ture. Seera ammaatiif seer duriillee jaallan hedduu wareegama ture. Ka turte takka seerii nama waraani bilisummaa Oromoo keessatti du'e kootta gannuu baasan hima, nama boru direefu walaasofnu faa itti reefu du'e yaa du'e sana faa nama jedha. Seerii kootta gad baasa nu himaa, dhiigi keennin gaafannaa maani jedhani sun takkaayyuu hin dhageenye. Sun an ajanda sun seenna, ajanda sun tokko dubbadhe, lamallee hin dubbanne. Duraan tokkotti dubbadhirraa dhaabee eegi sun takka hin dubbanne. Maan innaan ajanda kiyyirra nan baasini, ajandum kiyyaa deebi'aa. Jechuun ajanda ani gaafii miti, dhiifama naa godha, gaafii isin gaafachuufi miti. Akka yaadaatti tuttuqeetti isin dhufaara malee gaafii isin gaafachuufi miti. Ammoo gaafii kanallee akka isin naa deebistaniifi miti. Maaliif jennaan, amma waraana bilisummaa Oromoon hin gargaaramaa dhugaa, biyyoota alaa kanarraa hin gargaaramaa, waldaa garaagaraatiin hin gargaaramaa. Waldaa kana erga gargaarame as dhiyeennatti ammoo gargaarsi kun hedduun irraa cicciteera. Rakkoon inni gargaarsi kun irraa ciccitee fi hooggansa waraana keessaa rakkoo jiru immoo, rakkoo daasporaatii immoo, rakkoon eessa jira? Rakkoon kun furamuu hin danda'u namoota beekumsa qaban yookaan namoota fageessanii yaaduu danda'an? Rakkoon kun hin furamu. Tarii warra daaspooraa, warra bu'aa ofiitiif qabsaa'uuf jecha, yookaan warra bu'aa ofiitiif maqaa waraana bilisummaa Oromoo kanaan daldalu, yookaan ummata bira isaan jibbisiisuuf yaalu kana nama sirreessuu danda'u, nama akka gargaarsi isaanii, fakkeenyaaf gargaarsa isaanii 2018 as haalaan cimee 90% gaariidhaan deemaara jechuudha. Erga dhiyeennaati ammoo akka an beekutti, akka yaada kiyyaan an beekutti, dhaabbota garaagaraa, waldaa garaagaraa, guruppii garaagaraa keessa gargaarsi waraana bilisummaa Oromootiif taasifamu hedduu walitti bu'iinsaa fi rakkoo garaagaraa godhate, haala hin beekamne, haala baay'ee nama jibbisiisu godhate dhaabbatee jira. Yoo uummanni waan akkasii dhaabbatu ta'e, waraana bilisummaa Oromoo kana karaa haqaatiin qabsaa'ee yoo ta'e, dhiibbaan irra dhufa. Ummata kanatu rakkoo qabamoo, ummata waraana hogganu kana moo, ummata daaspooraa kana eega rakkoo isaaniillee kokkee isaaniillee irraa kutaa jiraatanii dhimma jedhuufi dhufe malee gaafii isin gaafachuuf miti. Gaafii isinillee isin naa deebisuu hin dandeettan. Oduu naa deebistanillee, maaliif waraana hogganaa jirtanadha? Waraana keessan jirtanii hin deeggaraattan malee, waraana bira dhaabbataattan malee, isatu nu baasaattan malee, waan waraanni hojjetee een tokko hojjetee wanti isin irraa beektan hin jiru. Nuuf isinillee akkasuma. Anillee waraana akka tokkotti hedduu jaaladha. Uummanni Oromoo oduu akka Liyyuu Haayilii Amaaraa akka jedhamu san, akka Liyyuu Haayilii Sumaalee jedhamu san, Liyyuu Haayilii Tigraay jedhamu san, utuu uummanni Oromoo akkasitti WBO kana qabaate, dhugaa homaa rakku nama boonsa malee, nama waan nama waan dhugaa walitti himne bar. Miidiyaa kanarra yoo walitti haasa'an, karaa maaqaatiin yoo waliin waa haasofne, karaa cubbuu hin qabne yoo walitti haasofne, wanni hin furamne hin jiru. Garuu yoo karaa cubbuu qabuun, karaa dharaatiin, karaa moolamansiisuun, sobaniitu moolamansiisuun walitti haasa'an immoo. Wanni hundi hidhamaatuma waggaa meeqaa meeqaa deemte jechuudha. Amma qabsoon teenya tun ammoo akka gaafa bara 1990 meeqa taate san taatee jirti amma jechuudha. Maaliif bara sanillee hooggantootuma keenyaa fi Oromoo keenyatu walit deebi'ee wal nyaachisee, walit deebi'ee walit qabsaa'ee, qabsoo teennaa Adda Bilisummaa Oromoo irraa harkaa baasee bosonatti waggaa haganaatiin tursiisan godhe jechuudha. Mootummaan kun osoo nuti wal nyaachuu baanne, mootummaan kun osoo nuti walit garagaluu baanne, osoo nuti wal akkana qabanne, mootummaan kun umurii isaan dheeratu. Garuu bakka nuti walirra qabsaa'netti, bakka Oromoon walirratti deebi'etti, bakka Oromoon gargaarsa walii kokkee ofii walirraa kutuu jammaretti, mootummaan ammoo umurii dheereffachuun isaa, mootummaan ammoo uummata nyaataa yeroo umurii dheereffachuun isaa hin hafu. Amma namni tokko asirratti nama gara 100 jala ga'u nu laalaa jira. Nama nu laalaa jiru kanarratti Waraana Bilisummaa Oromoo kana waa'ee gargaarsa amma isin jettanii kanarratti, sababbiin gargaarsi kun citee jiruuf, yoo isinillee hubannoo dhabdanillee, gargaarsi biyya garaagaraa Noorwee, Kanaadaa, Ameerikaa, Ingilizii, biyyoota Arabaa akka Dubaay, akka Ijipti kanneen irraa wanti citee jiruuf rakkoo teeknikaa mootummaa, rakkoo waraanaa, rakkoo daaspooraati. Namooti hunduu kun haadha tiyya xiqqooman bu'aa. Lammaffaa, nuti ka barbaannu akka dhagayaa jirrutti, akka gurra keenya nu seenaa jirutti ammoo, yoo dhugallee hin taane, yoo soballee ta'e, akka garaa keenya seenaa jirutti ammootu, waan sobaallee yoo ta'e, waan dhugaallee ta'e, nuti nutti tolee hin jiru wanti seenaa jiru sun, wanti nu dhagayaa jirru kun jechuudha. Adda Bilisummaa Oromoo kana keessa rakkoo maaltu jira? Tarii namni tokko tokko ganda qofaanii nuuf qofatu qabsaa dhimmi jedhu keessa jira. Lammaffaa ammootu uummata Jimmaa, uummata Arsii, uummata Harargee hin jaalatan akka duriitii miti dhimmi jedhullee jira. Achiinillee gargaarsi citaa jira. Amma haasafee dheerattee, amma wal jala irraa si deebisa, caqasii. Waraanni Bilisummaa Oromoo gargaaramuu jiraallee, dhugaa war sobaan nama gargaaruu jira, war dhugaa Waraanni Bilisummaa Oromoo kutatee gargaaruu jira. Ameerikaa irraa gargaaramuu jira, Kanaadaa irraa, Austraaliyaa irraa, UK illee abbaan gargaaru dhuunfaa gargaaruu jira. Akka gargaarsatti Waraanni Bilisummaa Oromoo warri duraanii hin gargaarre, ka gaafa Hacaaluu Hundeessaa du'ee fi Jawaar Mohammad jeela seenetti garee keessa yaa'e malee, gareen sun akkasuma Waraanni Bilisummaa Oromoo gargaaruu jirti. Maan ennaani waan fi garee keessa yaa'anii fi waan Waraanni Bilisummaa Oromoo hin gargaaramne se'in. Anis garee hin qabu. Gareen tiisuun gargaaru. Miseensi Waraanni Bilisummaa Oromoo anu UK jira, ka UK jiru. Cufti ka olleen irra gargaarulleen hin jira. Ka ammoo ammaan tan dhaabbataan uf gadhaabee Waraanni Bilisummaa Oromoo jalatti uf galmeessee gargaaru jirulleen hin jiru. Ka Austraaliyaa, ka Kanaadaa, ka Ameerikaa gargaarsa ka dhossaan taatiin lafa gara imaanii kun inni nu dhossaan jira, lakki. Ka dhossaan taatiin viidiyoon gad baasanii kun ola shamarra takkatti koppuutta 2 fi $500, $1,000 akkasiin gargaaruu jiran. Warri ammoo dhugaa tura guyyaa Jawaar Mahammadii jeelaa hidhame, guyyaa Hacaaluu Hundeessaa du'e, qabsoo bilisummaa Oromoo arge, dhugaa gargaaruutti hin jiranii yaa dhaabbate warri. Wanni warri dhaabbateef maal, guyyaa onana Jawaar Mahammad lafa la seene nagammaaf dhufe, uummata Oromoo naga fuudhaa jedhee dhufe, bessi kara nagaa dur dhaabbatanii, kara nagaa yookaan miseensi Waraana Bilisummaa Oromoo callaan dur hin dhaabbanne, uummata Oromoo kutaa 11 hawaan ofii beeku dur dhaabbate. Wallaahi billaahi tallaahi jedhee kan itti dhaadate jaarsi sun itti Arsiisi komandooti. Abu Musaab, Abu Musaab. Ma waan isa ummati Oromoo yoo waan ufi beeke, waan ufi falmatee, waan isaa fuudha naa fuuti, waan isan fuune naa fuuti jechuu qaba malee, amma Waraanii Bilisummaa Oromoo namnu isaa keessa garee keessa yaa'ee fi gargaaramuu hin dhabnu. Warri durii gargaaram hagan nagamuu eegii Addi Bilisummaa Oromoo gad dhaabbate gargaaran. Gaafi shanee soonii kibbaa, shanee Eertiriyaa jedhanu, warri gaafas gargaaru takkaan jilbiifannee jechuu gargaarumaa jira. Maan nami yoo nama harki dhoofte, dhugaa guyyaa nami sun si jalaa deebi'e, nami sun deebii siin jedhe, ofirraa deebiteen teetta. Yoo ammoo kaayoo tante beekte, nama deemi kaayoo tante gargaar yoo siin jedhani, kaayoo tante gargaaruu hin dandeetta. Warri nama harki dhawwu hin tataayu. Dhugaan dhossinu. Ani intal dhugaa dhossitullee ni ammallee amma warra dhugaa dubbat ka kijib hin dubbanne keessa dhalan. Nuyin dhugaa dubbat, dhugaani obboleessi ka waliin dhaladhe yoo inni dhar jiraate, dharisaa dhugaa hin tolchu. Ka Oromoo yoo inni dhugaa hin qaban, obboleessi dhar jiraate ka Oromoo sun dhugaa qabaate. Obboleessi kiyya jedhee rinciisu dhugaa sun hin kennaafi. Maan wanni kennuuf dhugaan ilmee waaqaati kijjibuuni dassaamini. Rabbiillee dura dassaani fuun rabbiillee dura kijjibuuni si salphifti malee sun guddisitu. Amma maani dhugaa awwaalee amma dhardhossee beekta sodaaf jedhee dhardhossaa hin dhossu. Dhugaa uummata Oromoo awwaalanii hin gargaarru jedhanii keessa yaawanii. Yoo kamaalee boollee wareegame waan inni wareegameefi ajajaan sooni suni gad ba'ee wanni inni wareegameef tan akkanaaf wareegam diinatti ittiin dhufe diini wareegame inni callaan hin wareegamne jaallan hedduu waliin wareegame jaallan inni waliin wareegame hin dubbanne isa du'eefi mooyii akka isan baan tanaa du'ee jettanii ganna gamtaa'ee is maqaa isaanii gadi baaftanii sun cuftinumaa shira. Shiraa fi qabsoo waliin hin deemtu. Dhugaan waliin deemtu. Dhugaan gaafa dhugaan dhufte dhugaan galte dhuga suni galchitee diinatti harkaasi qaba. Waan diina kan ofirraa lafa keettuuni diina kan ofirraa lafa keettee gaafa dhugaan tantee galtee mana kan kee geette dubbii sun yoon quufini illee akki dhiiraa gad baatee gaafatta. Ayyuutti gootee beekatti gootee kan uummati Oromoo miidiyaa irraa yaa'ee haasawa turi. Miidiyaa irraa yaa'ee sanaa sa'uu gadaa qaba gadaa fiitii muree murteessa. Yaa quufu dhabdee eegi quufu dhabde kootti annam kan quufu dhabe waan an quufu dhabee fi naa gaafadha naa quubsa. Amma dhalootii har'aa dhaloota ati kalee quufu dhabdeeni. Warri ati kalee quufu dhabde cuftinu Finfinnee ciisa. Kaan jeela galee jeela ciisa. Kaan abbiyyuu jalaa buddeeni nyaachuu jira. Kaan manatti adabanii mankee ciisa. Ilmaan qulqulloon dhalooti qubeetarraa dhalooti qulqulloon taa'ee qabsoo Oromootiiti. Taa'ee kufee kuffisiisuu jira. Dhaloota kan dabsuu fi dhaloota kanatti ammallee dhugaa harka qaba dhugaa sun awwaaluu fi hin gargaarru jedhanii keessa yaawani. Eegi keessa yaawani abbaan wanni kun waan kiyyaa jedhe gargaaruu jira jechuu eenyu keessa ba'eef gargaaramuu dhabu waraanni bilisummaa Oromoo biyya mukaa nyaatee hissi mukaa nyaatee kalaash fannifattee gaaftuu gargaarsi hin qabne wanni sun gargaarsisu arra kan namni tokko lama gargaare namni miliyoona gana gargaare lakkisi abbum gargaarsa dhaabee malee waraanni bilisummaa Oromoo gargaaramuu jira. Ayyee haadhatii sagantaalee bareedaa sagantaalee walii kennaa sa'aatii walii kennin irra bareedaadha maaliif yaadaa wal jijjiirra tarii anillee yoo dogoggoree jiraadhe na sirreessuu dandeettan jedhee abdadha yoo dogoggorarra jiraadhe yoo karaa dogoggorarra jiraadhe na sirreessitan jedheetiin abdadha karaa dimokiraasiin sa'aatii walii kenninuus yaa. Ayyee jaalii kanaa kennina eegam jaalii kanaa kennina. Kiyya bakka taa'ee dhufnuuf afeerraa wayii gammachuu wayii miti. Ani gizeen dubbadhu namni tokko gammachuu dhufaan jira yeroo dabarsuuf miti. Dhuguu jecha kiyya lubbuudha. Namatu gubataa jira. Namni waa'ee Oromoo tana hin beekne Profeesar Maamad Hasan dhaggeeffadha. Namnummaan jaarsa kana dabalatee jiru. Jaarsa kana dhaqaatii ilaalaa. Gizee dubbatu ni boo'a imimmaan buusa. Nama guddaa nama hubannoo qabu nama gartee emotional ta'e dubbatu miti ijoollee xiqqoo miti. Waa'ee ijoollee nuufi qeerroo gartee lollee dubbatu hin ta'e. Garuu jaarsi sun nama guddaa dandeettii biyya san bulchuu danda'udha. Akkanatti dubbataa jiru dhaggeeffadha. Kanaaf Jawaar Mahammad fudhanna fakkeenya obboleettiin teenya kabajamtuun maal jettee borontii tiyya maal jettaa turte dhaloonni kun dhaloota qubee jette. Ani dhaloota qubee kana nan tuffadha. Dhugaadha. Barri bara social mediaati. Barri bara teekinooloojiiti. Addunyaan deemtee jirti. Oromoon hubannoo qabda arrumallee. Arrumallee yoo dhugaa san dubbanne akka addunyaatiif nuti eessa jirra. Uummanni kun hiree mirga ofii hin beeku. Dirqama ofii hin beeku. Silaa mirgaaf dirqama kee beekte bara 2018 qeerroo 6000 gabbartee qabsoo ta'e fuutee Jawaaritti kennitu. Jawaar fudhee Itoophiyaatti kenne. Isatu nu gabroomse. Mee Jawaar maal nuu fide? Wayyaanee buuseeti garbeeji wayyaanee nu ol baase. Defend ol godhe qabsoon akkasitti. Jawaar maal godhe? Wayyaanee akka dhiira buuse. Wayyaanee buuseeti jalee wayyaanee warroota gartee kophee wayyaanee dalagaa ture fuudhee aangoo irratti ol baase. Mee jijjiiramni isaa maal? Namni 60,000 sun maali bu'aan isaa maaliif dhume? Kana gaafatee jirreessi qubeedha. Jirreessi kun gaafatee jira. Mirga isaa gaafatee jira. Arrallee Jawaariif harka dhawaa jira. Jirreessi kun ammallee hin baranne obboleeyyan kiyya. Gara rooba barumsa keenya malee. Kanaaf harka walii dha'uu mirgan qaba maaliin qaba mirgi ati qabdu hin jiru. Erga Oromoo Oromiyaa taate abbaan kee harmeen tee dhiini kee abaa'oodha. Abaa'oon dirqama malee mirga miti. Lakki an fiffiin deeggara. Lakki ani kaafaa'oon deeggara. Namu mirga walii eegna. Mirga nuti walii eegnu hin jiru obboleeyyan kiyya nuti Ameerikaa miti bar. United Ameerikaa miti bar nuti. Yookiin ammoo Londonii Ingilizii miti. Yookiin ammoo Faransaayii miti. Biyya barattee xiqqaa fi guddaan mirga beeku walabummaa fi bilisummaa qabdutu paartii garaagaraa uumuu danda'a. Nuti mirgaa hin qabnu gaallaadha. Galteedha. Dhaqaa keenyee gala dhaqaa amma mirga kana nuti tajiran. Kanaaf biyya kana keessa paartiin hin barbaachisu. Paartii jiru maali? Mirga tokko ABO bichaadha wanni jira. ABO maali? Falmataadha malee waa'ee dimokiraasiitii miti. Erga walabummaa ta'e qabattee booda paartii garaagaraa hatta Harargee, Arsii, Jimmattee paartii mataa uumachuu dandeessa, rakkina hin qabu sun. Garuu jalqabni maali? Walabummaa keeti. Namni dirree hin qabne farda maal bita? Mee laal, bar Oromoon barumsa hin qabdu wanni hin dhufu, wallaahi obboleessi dhiifama manaa godhate, Oromoon saba guddaadha. Barnoota hin qabnu nuti. Wannummaan nu gabroomse Amaarani. Wannummaan nu gabroomse Tigreen. Ayyee, dubbadhu, siif carraa siif. Aneen jechi keessan kun sirriidha. An amma karra hojjetaa jiru maali? An deeggara Adda Bilisummaa Oromoo yoo ta'uu baadhe, sababbiin ati deeggaruu baattuu maal? Sababbii Oromoo taatee isaan hin jaalanneef maali yoo naan jettee na gaafatte, gaafiidha. Taree si gaafadha, akka waan kanaafis hin jedha, wanti kun sirrii miti naan jetta, deebii gahaa naa deebifta, Adda Bilisummaa Oromoo akka duriitti deebiitiin waraana Oromoo ta'ee hoogganuu danda'a. Rakkoo Waraana Bilisummaa Oromoo deeggaruu amma gizee kanatti didee dhaabeef maal? Jawaarii fi miti. Takkaffaa fudhadhu. Wanti na qofa osoo hin taane akka hawaasa Oromootitti 90, 90% wayi wanti irraa deebaniif, anillee wanti irraa deebiif takka. Maaltu galabaa irraa deebi'e? Galabaatu irraa deebi'e. Lali. Eegati maaf irra deebite? Maaf irra deebite? Ee, na eegaa. Eeshi isinii dhufaa jiran, eegaa. Adda Bilisummaa Oromoo kun yoo Arsiitti Adda Bilisummaan Oromoo hoogganaan Arsii wayii keessa jiraate rakkoo maal qaba takka? Yoo Harargee keessa Adda Bilisummaa Oromoo keessa Deebitan jiraate rakkoo maal? Deebitan. Hayyee. Na dhagaa. Yoo Arsii keessa hoogganaan jiraate rakkoo maal qaba? Yoo Harargee keessa hoogganaan Adda Bilisummaa Oromoo kana maqaa dhiyaate jiraate rakkoo maal qaba? Oromoo deeggara daggafa malee. Yoo Jimma keessa Adda Bilisummaa Oromoo ta'ee hoogganaa jiraate rakkoo maal qaba? Waraana kana keessatti waggaa dheeraadhaaf rakkoon ilmaan Oromoo hayyuun kara hin beekamneen tarii waraana osoo hin taane, waraana kanarrattuu mootummaan biltsiginnaa kanaayyuu namoota jajjabaa duubatti hambifatee, namoota silkii waraanaa beekan, namoota nama harkisuu danda'an duubatti harkifatee, namoota kaan ammoo gara waraanaa erga. Kamaal Eebboo jechuun nama hawaasa akka Arsiitti koomandootitti. Ilaali. No. Anam isin waan Kamaal Ebboo haasaa keessa hin kaayin. Waan haasaa Kamaal Ebbootti hin jiru. No. Wanni ati na gaafatte maafi warri Waraani Bilisummaa Gaafii Oromoo bareeda gaafatte warri seeraan dhaggeeffadhu. hooggan maaliif Dirree yoo ati jetti deebisee, waan Kamaal Ebboo as keessa hin kaayin. Waan wareegamaa as keessa hin makin. Haadha tiyya, yoo isinillee isinii faallaatuu danda'e, inni kunoo hin jira, yoo danda'e inni waan yaale wayi naa deebisu, isinii yoo namaa obsita irra bareeda, maaliif? Isa caalaa na caalaa beekti, haadha jecha kiyya yoo beekti. Kamaal Ebboo nama Anana wareegamaatiin kas hin dhumne barani, waan irratti haasa qabaa mata duree kiyyirraan bayinii siin jedhee barani. Deebisuun sii kennuu hin danda'u. Maarree. Deebina sii kennu. Maarree. Deebina sii kennu. Caqas, deebina sii kennu. Deebii Arsiin akkamiin as keessa ajaji dhabdee, maaf ajaji hin qabne yoo ati jette, sitti himaa, waan isin hin qabne sitti Hayyee, hima malee. Dhagaadha, nuti deebii dheeraa Sun gaafannee, deebii dheeraa gaafannee hooggantoota Waraana Bilisummaa haa ta'u, warroota deeggaran haa ta'u, irraa argachuu hin dandeenyu. Haga miidiyaan waan haga dhuunfaa namaatiin nuti arguun beekama, isin bichaa miti. Maaliif? Tarii uduu keelloo waliin gaafiif deebii goone gaafii gaarii argannu. Isin waliin illee yoo gaafiif deebii goone gaafii mata duree kiyya irraan bayinii nuun jettan. Garuu wanti isin irraan bayin nuun jettan sun lafee keenya keessatti gufuu ta'ee akka hafaa jiru beekaa. Maali? Obboleessa kiyya. Nurra fudhattanii san deebisanii irra bareeda. Waan barbaadde gaafadhu, obboleessa kiyya. Abaa Ana haasaan kiyya kan Kamaal Ebbootiin waan barbaadde gaafachuu hin dandeessu. Haasaan kiyya kan Kamaal Ebbootiin maal ennaani ani ati dureeti jirraan bayinii siin jedhe, waan Kamaal Ebboo ajaja soonii suni gaafadhu. Ajaja soonii suniif Marroo Dirribaa gaafadhu. Anuma gaafachuu hin dandeettu. Ani sana warra waraantummaa gaafadhu. Ani inni suniif gadi hin baane. Waraanni kun na baasa jettee gara waraanaa kana amanteet. Anillee tarii obboleessa kiyya kana waliin dhalateet na walumaa haadha takka keessaa bu'eef sababbii waraana kanaatiin, sababbii abaa'ootiin du'ee rafaa ta'uu danda'a. Yookaan hadha immoo waatu na fakkaatee, anillee waatu na fakkaateetiin kana isiniin jedhaa, tarii mootummaa kana jala galee inni na bitee maallaqa isa jala nyaadhee isa jala ashabbaree biltsiginnaa ta'eetii miti. Waa takka walii haabunnu, yoo waliin hubanne karaan dheeratu hin gabaabbata. Yoo waliin hubanne akkuma kun oolaan kalaalaan guddachuu wal dhoogee, asuma wal sakaalee bonni yootti dhufee immoo achuma goga. Nuti akkas ka dhugaa qabullee sakaallee, ka dhugaa hin qabnellee sakaallee, walii beekuu dhabnee, walirraa dhaabbachuu dhabnee. Maali obsa, yoo ati Adda Bilisummaa Oromoo deeggarte, ati ummata keetiif deeggarte malee shiraaf tarii maallaqa irraa argachuuf hin deeggarre. Saba keetiif deeggarte. Ashiraatu. Kee ka du'aruuf Ani shiraayyuu hin beeku. Dhagaas waan asitti himu. Ila. Waan laal takka. Wal dhaggeeffadhaa, wal dhaggeeffadhaa, wal dhaggeeffadhaa, wal dhaggeeffadhaa. Adda Bilisummaa Oromoo kana keessa nuti walitti qabnee warra Adda Eegu waan Bilisummaa Oromoo kana arrabsuuf illee qabnee jirra. Maal si fakkaata? Warra dhugaan bosona jirantu jira. Warra haqa Amma waan asiin jedha. Wal dhaggeeffadhaa, wal dhaggeeffadhaa isin jedhe. Carraa walii kennaa. Carraa walii kennaa kaa maal taatan nu afaan tokko dubbannaa nu obboleeyya kiyya maal? Carraa walii kennaa. Ati carraa kenni. Carraa walii kennaa dubbadhaa. Rakkoon qabu yeroo bal'oo. Atiyyallee narra fudhadhu. Haasaa goonaa kan godhinu. Atiyyallee narra fudhadhu. Afaanin na qabaatu. Dhagaas wanta Teessan namni hin jirtu. Waan hundaa wanta an teessan wanni ati fixee gaafatu waan lama. Teessan fixee Wanni ati gaafatu waan lama. Ila teessan fixee ka'eeti tiyya dubbataara. An teessan badduu michuullee taatu hunda guututti dhagadhee gurra kaayadhee ka'ee eega sagantaa amma naa kennitan, innillee dubbatee naa kennitan, tiyya yoo daqiiqaa 2llee naa kennitan dubbataara, garuu tiyya irratti naamusa Ardaa eeginni haasa'ee beeyatummaan haasa'uutti hin jirtu gurbaa. Wal jalaa been fudhanne hin dhageenye. Amma inni maal gaafadhe mee? Gaafii anumaan gaafadhe mee, maal qabda amma mee? Waluma jalaa haasofne walitti deddeebifne malee bara. Waan kamaalee bootii fi waan aangoo nu akkamii waraan sun keessatti itti gaafatamuu dhabne yookaan eessatti itti gaafatamuu dhabne jette. Kamaalee boosii deebisuu hin danda'u, deebii Waraana Bilisummaa Oromoo gaafadhii siin jedhanii warsun waliin loluutti hin jiru. Hayyee, sanuu dhiisi. Sanuu dhiisi. Ta aangoo maaliif hin qabnee jetti sun si deebisu si kenna, gaa si kenna. Hayyee, naa ila naa eeggadha. Lama takka maal deebboo haateen tochumatti madaa taate, akkuma tan nadhii gammadaatiin taateettu isaa isii lama ishii attumaateettu isin hin gaafadhu isin haati. Naasi deebisa, rakkina qabu naasi deebisa, naasi deebisa. Obboleeyyan kiyya Kan inni isiniin jedhu, waraana kanarra yoo nu walii galle, nuti Oromoodha, afaan tokko caqaqara. Amaarifa qaannee yookaan Tigirifa qaaqaan jiru, afaan Oromoo qaaqara. Yoo walii galle karaa hundin deema. Yoo waliin galle waggaa 150 miti, 5000 yoo ta'e bilisummaan argannu bakka fedhaati ta'e abaabaa. Kiyyib, nami sadii ma waliin qaban waggaa 150n teettu. Abbaan uf garboomsuu barbaadan taa'aa malee waraani bilisummaa. Yoo wallaahi yoo dhugama rabbi. Anama meeraa obboleeyyan kiyya. Uummata kabajamaa. Uummata obboleeyyan kiyya. Ani isin kabaja. Obboleeyyan, dhaggeeffadhu. An diktaatorummaan fedhu. Dhaggeeffadha. Wanni dhufeef yaada wal dabarfannaaf malee wal morminee nuti PP miti. Ammaa qarii mana mootummaa Itoophiyaa hin jirru. Namuu bilisa. Akkami yooyyaa jennee walirraa dhaggeeffachuudha. Carraa walii kennee obboleessa keenyaafis. Waraani Bilisummaa Oromoo hin gargaarin, Waraani Bilisummaa Oromoo gargaarsa iyyuu hin argatu akkas yaadda. Akka Jaabiroon keessaa ba'uu barbaadu. Jaabiroon keessaa ba'uu barbaadu. Waraana Bilisummaa Oromoo. Guutuma guutuu keessaaf keessi si beeka, halkaniif guyyaa waliin haasomu. Isin gaafii yoo isin gaafatan maaliif gaafii kana sodaattanii? Maaf gaafii kana? Gaafii maal gaafatan bar gaafii? Gaafii barbaadan namaa deebisuu hin Numaaf han dandeettanii? godhamnee. Siistuu Numaaf han biyya. godhamnee jetta, waan han Siistuu godhamtee biyya. sitti Naan himaa deebisaa. caqasu. Carraa naa kennitaa naan deebisaa. Naan deebisaa. Sitti himaa caqasu. Naan Waan carraa han naa kennitaa naan godhamtaniif deebisaa. Ammi naasa'ini caqasu, waan han godhamtaniif na sitti hima. Hin fixanne, hin xumuranne, hin Naan xumuranne. deebisaaf. Naan deebisaaf. Xumurachuu baatu deemre. Naan deebisaaf, dhiisi dhiisi, hin baasin. Naan deebisaaf. Naan deebisaaf. Danda'a. Maal matana nyaata? Inni aarii emotional hin ta'in kaatu. Emotional hin ta'in. Aangoo maaliif dhabnee jedhan. Aangoo yoo atini hojii tokko yoo ati itti gadi hin baasin, yoo ati dhuftee hin hojjetin, man keessa kootan aangoo fudhadhii jedhee namni namaa kennu hin jiru. Gadaa tokko tokko barreessisi naqaa. Reefu tokko tokko barreessite duuba amma baatu hin beeku. Obboleeyyan kiyya, waan tokkotu jira. Heera qabna, seera qabna. Namni miidiyaa irraa gubbaa ijju kuni nama barumsa qabu. Hin aarinaatti. An aareen dadhabee bar. Na arrabsan, na arrabsan. Naqeetiin heerri alaabaa tanaa maaliin jaallaan? Heerri alaabaa Sababa. Alaabaan tun heera qabdi. Waan ibsitu qabdi. Alaabaan tun maali yoo hin jedhan hin beekan. Mee kam godhe duubaati? Maatti aarta? Horitti aarta? Loonitti aarta? Loonitti kam aarta? Loon citaa dhiisummaa yoo dhufee si rukute itti aarte rukuttaa, horii waan ta'eef dhiisuu qabda. Kanaaf alaabaan kun keerummaan isaa maal jettee yoo gaafatte hin beekan, akkam gootamee kanatti aarta, dhiisuu qabda, rukuti yookiin barsiisuu dadhaban bira kuti. Amlaani obboleessi kiyya wanni inni gaafate maaliif Arsiin maaliif aangoo tokkollee hin qabne, guddina homaatuma keessa hin jirre, damee diinagdee tamaanima keessa hin jirre, ta waraan irra jirtu sun warra waraanaaf beekaan hin beeku. Taala kan jirtu yoo diinagdee kee jiraatte foo diinagdee keessa hin jirrellee an taan hin beeku. Yoo atini waan tokko yoo ati itti hirmaattee ati keessa hin jirre, yoo ati guyyaa cufalumteettee dhaka darbuu malee, ati waan kanatti hirmaattee waan kan qoodi irraa fudhattee. Hujii tantee arganii fuudhanii hoo jedhanii sitti hin kennin. Yoo ati manum teettee waa dubbatte, yoo ati manum teetteetti horii hin kennin, horii itti hin kenninaa jettee waraanuma kan irratti dhahaa guurte, ka miseensi Waraana Bilisummaa Oromoo ka keessaatiif haalatti an xurumbaan inni xurumbaan si intala miseensi Waraana Bilisummaa Oromoo haala jirtu alaaf keessa jirutti itti gadi baatee ati itti irratti hin hirmaanne, waan ati irratti hin hirmaanne eenyuun akkamiin aangoo sii kenna? Waan ati itti gadi hin baafne, ati itti mul'an, fula walga'iitti hin dhuftu. Ayyee, fula namni fula ati akkanumaatti haati miseensi Waraana Bilisummaa Oromoo hin taatin. Yoo miseensi Waraana Bilisummaa Oromoo taate, mana keessa hin keeyyanne, mana keessa gabbaatee guyyaa qoodi jaallan walii yoo fudhatte, tochii ala kana deemtuu fi keessa deemtu keessatti yoo jaallan si agarte, aangoo si eenyu barbaadu malee namni sii kenna. Yoo ammoo ati qoodachi keessa fudhatini akka kenna. Yoo ati qoodachi keessan fudhatin, waan qooda fudhachuu keessatti argamuu danda'a. Waan tokkoon akka yaa kiyyatti si. Miseensi Waraana Bilisummaa Oromootu hin taatin, manuma siyaamanii hootadhanitti si shuumanii, wanni akkasii eessa jirti? Laa, an Harargeedha, fakkeenya Harargeedhaan. Laal, mucaan kun maali beektaa? Tokkoffaa gandumarraa hin baane. Namni baru waan tokkoon obboleen keessan hima. Namni akka nama alaabaa uffatee fiigu kuni comment like barbaada. Oromoon alaabaa ni jaalatti. Akka malee jaallatti alaabaa kana. Nama alaabaa kanaan follow guyyaa tokkotti 100,000 galfatee jira. Nan beekan. Nama alaabaa kana fudhatee sirbuu fi nama alaabaa kanaan deemu Oromoon garaagarummaa isaan qaban nan beekan. Kanaaf namni alaabaa uffatu kun heera alaabaa kanaan beeku. Alaa wanni jechuu barbaade maali? Adda Bilisummaa Oromoo deeggaruun dura heera Adda Bilisummaa Oromoo kan baruudha qabda. Adda Bilisummaa Oromoo jechuun, namni Adda Bilisummaa Oromoo deeggaru amantii kiristaana, muslima, beentee, waaqeffataa ija takkaan laala. Kutaa 11 kana an amma Booranni abbaa kooti. Hangafa kiyya, ati hangafa kooti. Intala hangafa kootiiti. Intala abbaa kootii guddoodha. Akka malee si kabaja. Maaliif? Heeruma Booranaa bareentoo keessatti shanan bareentummaa ja'an Booranaan beekan. Bara 1991 eessa ture qabsoon Adda Bilisummaa Oromoodhaa? Harargeen turre, Baaleen turre, Arsiin turre. Har'a deemee yoo Booranaa keenya harka dhaqe maal rakkoo qaba? Jaalabiyyoon naaf abbaa kooti. Nadhii Gammadaa bakka bu'e. Laggasaa Wagii bakka bu'e. Jaalmarroon Laggasaa Wagiiti. Nadhii Gammadaa jaarraa abbaa gadaati. Akkana yaaduu hin dandeessu. Nama kana yaadne duuba maal hojii rakkata? Kanaaf namni Adda Bilisummaa Oromoo ta'uudhaaf jalqaba amantii kutaa 11 laalu ija takka laaluu qaba. Wallagga, Arsii, Jimma osoo hin taane ija takka laalu. Nama kana yoo kana deeggaruu baatte, namni amantii namaa arrabsu amma hedduu laalimeeti. Warra muka baadhatu, warra masqalaa, nama Rabbitti hin amanne, nama amansiifna. Warri kun guutuu warra gartee gantummaa fi amantii keessaan bayinidha. Oromoo Adda Bilisummaa Oromoo gaafa taate, mucaa Wallaggaa obboleettii wajji dhalattee hin laaltu. Intala Oromoo akka malee kabajju. Family keetiin laaltu. Warra yoo intala Oromoo harka qabee gudeeduutu waa'ee Oromoo dubbata. Namni kaayoo Adda Bilisummaa Oromoo beeku dubartii Amaratuun gudeedu. Adda Bilisummaa Oromoo akka malee jabaan hedduun hordofa waa'ee Adda Bilisummaa Oromoo kana akka malee hin jaalladhu. Nama kana hin beekneetu waa'ee Adda Bilisummaa Oromoo haasa'u. Ani Arsii waggaa 100 na bulchite, maa na bulchite jedhu, ilmaan Harargeetan waggaa meeqan hoogganaa ture, jaarraarraa fudhadhu. Rakkina hin qabu kun. Maaliif? Qabsummaan duratti deemudha. Fakkeenya waan tokkoon isin hima. Qabsoon kaleessa gara bahaa kana turte. Lafti bahaa sun hin mijooftu. Amma yeroo ammaa kana keessatti maaliif ijaan keenya Sumaaleen nuun feetu, lafti bosona hin qabnu, lafti nuun mijaawaa miti. Ammas mootummaan impaayirri guddaan eessi jira? Karaan baabura Jabuutiin kunis as, Huursoon kun as, mootummaan jabaan as ta'a. Kanaaf Baalee haa fudhannu. Ayyee, mee uummanni Arsii keenya lafti Baalee nan beeka. Boorannee jechuudha, bosona guddaa qabdi warri Baalee. Madda Olaabuu namni hin jiru. Harannaa Bulluq, Awwa'oo, Haroo Dumaal, bineensa keessa burraaqa. Namni hin jiru. Wayyaane gaafa wayyaane 97 dhaqeen achi. Maa fidhatanii of jaaranichitti waranan jaarre? Haga yaa'anii ilmaan Shanee warra Wallaggaa nu malee musliman fedhan kun uummanni cubbuudha. Deemtee loltu, nama jalan deemtu, asumarraa warra Wallaggaa arrabsan. Warri Wallaggaa akka malee jabaadha. Sabboona uummata sabboona Wallaggaan. Mee ammaati Booranaa guyyaa tokko gabbee Harargee arrabsu sagarte. Share, share godhu. Share, share godha. Laal, Booranni kiyya tokko Waada keenyatti iyyuu. hin qabu Ani nama guyyaa arrabsu. tokko ani maqaa namaa dha'ee maqaa namaa hin dhahin naan jetti yooti Booranaati jaa. Ani amma Harargeedha. Guddoolleen maqaa namaa kaasinii, waan barbaaddaa isaatti maqaa namaa callan kaasinii, maqaa namaa oma nuun ba'u omarran kam nu ani hayyuun beekaa wallaalaan ha kutaa 11 cuf beekaa keenya. Kutaa tokko callaa beeka jennee bulallee hin deemnu, nam tokko callaa beekaa illee hin faarsinu. Maani beekaan kennin cuf silaa. Walii galee yoo inni wal ta'ee barbaanna. Yoon ishee waan tokko tokko kabarreessitin qabdu, yoo isinni sila walii gale, wanni alaa nu galchaa walii galaa jedhanii ganni 100 wanni Oromoo faarsitu suni. Walii galtumoo walii galuu baattu Oromoon har'a alaan galti, jaalatte si jibbite. Maani? Dhugaatti alaa galcha, karaanini dhugaatti alaa galcha. Dhugaani sobaanini dhugaatti alaa nu galcha malee sobii ganna hedduu sobii nu takaalee nu awwaalee birbaanee dabarre. Har'a ammoo eenyuun nami sobamee sobaaf dhugaa uumma ilmaan Oromoo, qeerroon Oromoo, nami wabeek beenni adda baafate, ka wabeek lakkisi, ka waan beenne iyyuu. Soba wanni uummata Oromoo garbummaa gan irraan teessise, ganna gami garbummaan awwaale soba. Amma har'i guyyaan nam soba sun hafe, addunyaan guddatte. Waan ati kalee galgal sobaan dabarsite guyyaa kana eenyummaani kan hin qabuuf kan hin qabnellee dhaqee birba'ee dabre. Eenyu sobuu hin dandeettu ammaan tan. Maan dhugaatti deemee giwwee ga'ee. Jaalatteellee jibbit, ati gargaarta ati gargaaruu baatu, bor ishatte quba kan of nyaatti malee qabsoon bilisummaa Oromoo galmiin geetti. Sitti gargaarsi dhaabee fettee arri nyaata, iddi mukaa nyaataa bar. Waraanii bilisummaa Oromoo beekuun fedhu. Isaarri taa'ee duddi diinaa irraa nyaata lakkisi. Miliyoonaan diin irraa guur lakkisi. Gaafa ummati Oromoo watakki hin gargaarre, iddi mukaa midhaan Oromiyaa guutuu nyaatee qabsoo bilisummaa Oromoo ufitti hirkannoo hagan geettuun uummata Oromoo dammasee armaan ga'e. Kaarri lakki bashannanee oolee buluu jiru lakkisi. Duddi diinaa irra hiikatee bashannanuu jira. Ka kennuuf ammoo anatti hin kennineefi uummati Oromoo akkasum kennuufitti hin jirre hin jedhin. Kennuufi jira uummati Oromoo. Waan ufi beek, namichi waan ufi beek. Ati eegi waan keetu hin beekne qara wal kennitu taayu ofirraa. Wanni laala, obboleeyyan kiyya, waan tokkoon harka sirritti shira guddaa jechuudha. Shirri kun maali? Gaafa gartee qabsoon gara ba'aa kana jirtu maal jedhan beektaa? Warri ba'aa kun musliima. Warri ba'aa kun musliimaati. Qabsoon gartee warri shawaatii fi warri Wallagga kiristaanni kun ummata ba'aa kana musliimaa ofirraa eegaa jiran. Arra immoo qabsoon deemtee faallaa warra Wallaggaa harka deemte, kiristaana warra gartee. Amma laali, amma eegii kalee hin arguu jira. Eegii kalee moo guyyaa dheengaddaa keelloo miidiyaan nam tokko haasofsiisee jedhani. Eegi suni goollichi dheengee faarsuu jiran. Goollichi gaafa onan inni gale anat namirra dubbata beekaa jechuudha. Guyyaa qaraan gad ba'ee marroo dirribaatii fi gammachuu abbooyyellee waan jedhin beekaa jechuudha. Ani gammachuu argee malee, gammachuu beekaa marree malee, marroo fuulallee hin beeku. Takka hin garre, maqumisaa dhaga'ee malee. Ammoo maani, akka guyyaa sun waan hin hubatin irra ka'ee dubbadhe. Deemee ammoo hin hubadhe. Ayyoo hubadhe. An namaaf hin qabsoomne. An kaayoon tiyya kaayoo namaatiin himi. Kaayoon tiyya sabi kiyyaa garbummaa jala jira. Sabi kiyyi bilisoomsaa jedhe malee, an nam tokko ka qabsoo kee jiru additti dhaabadhe, yoo gollichi na biraa deeme an kaayoon jissaan, yoo kaayoo sila jissine, nu ilmaan Booranaa gaafi nu kaayoo addi bilisummaa Oromoo maqaa isiitiyyuu maqaa gurraattessinee kibba Oromiyaa irra gussinu, gaafi lichoo bukuraa galee fi gaafi biqilchaan galee, gaafi qaaccaatiif gaafi jijjiiramaati, gaafi nu sila soonii kibbaa keessa dhalata keenyaatti kaane gussinu. Nu kaayoon teenni suniin kaayoo beekaa nagamnutti hin dhufee, wallaala nagamnutti hin dhufee, hayyuu nagami gaafas harri gaariin deemtee biskilii qaba waraanni bilisummaa Oromoo, harri miilaan yaawa. Gaafas miilaan yaa'ee kunoo Harargee irra ka'ee, Arsii irra ka'ee Booran dhufa, Wallaggaa irra ka'ee miilaan Booran dhuf, 5 10 ji 1 ji 2 3 fa miilaan deemee. Har'a immoo waan boru diirama Wallaggaa ba'e borii fiftaan keessatti soonii kibbaatti waltiin dhufte waliin gartaa jechuudha. Maan gaafasi ayyooti suni kaayoo suni warri gaafas kaayoo sun achiin dhufe arri yookaan tokko yookaan lama jira. Hin jirtu, cuftisi wareegamte kutte haq irratti, haq uummata Oromoo daandii tan dhugaa tan diinaan dhiigaan baaftii galte, haq uummati Oromoo nu kenne hin balleessinuu, haqi uummati Oromoo nu kenne galmaan geennaa jenne, wanni nu qabne arti itti cichine, kaayoo teenna abbaan fedhi yoo gal kaayoo teenni jalaan deebinuu jenne, uf gaafanne kaayoo teen jala sochooneef sunu nu namaaf hin qabsoomne. Arras boris abbaan fedhi yoo inni gal eenyumaaf hin qabsoomne. Maan gollichilleen guyyaan waliin jiru bakka nu bu'e. Eegi nu bira deeme waan tokko marra hin qabnu. Lubbuu yoo Rabbi bilisiqinnaatti hin kaasin lubbumaan jiraatu. Duusaa hin qabnu. Waan tokko Sun malee wanni keelloo miidiyaatti waan wanni namicha haasofsiisee gaaf gollichaallee akkan ta'e jedhanii nama akkaaniif, wanni waan gollicha sun gaaf qaraatu irraan dubbanne amma haasaniif hin jirtu jechuudha. Gollicha dabarte amma gannaaf deemu jirti. Waan har'a wamarraa haasa'an malee. Waan tokkoon asirratti dubbachuu barbaadu. Waliin dubbachuu barbaadu. Obboleessa kiyya kabajamaa Jaal Kamaal Eeboodhaa ni wareegame. Jaalmo'aan san dura ji'a meeqa wareegame beektaa? Ani hin dubbanne, harkeetumaan usee jaalmo'aan sun jechi kiyya obboleeyyan kiyya, namni ni wareegamaa bar. Namni ibidda fudhatee du'u ibidda jaalmarroon kun wareegamu, namni haa wareegamu. Namni kan wareegamu warra ibiddaan guban santu hamaadha malee warri dhahee ajjeesu kun rakkina miti. Warra gartee akka Hacaaluu Hundeessatti yaamanii intala dubartiitiin shugguxii ibiddatti naqanii ajjeesan santu du'a saree du'e. Taaddasaa Birruu fa'aa du'a saree du'e. Hidhanii ajjeesan, fincaan obaasanii Maama Muzammil fa'aadha. Uummanni kun du'a saree du'e. Laggasaa Wagii akka leenca du'e, akka leenca ajjeesee du'e, sun dhiira. Jaarmoleen hin duune. Rabbiin barreesseef ajala. Ajalli gaafa barreeffame. Siinafu Waaqoo Guutuu bari ibidda amata waggaa umrii isaa guutuu ibidda dura dhaabbatee jaarraa abbaa gadaa ibiddi ajjeefne. Maaliif? Ajala Rabbitu barreesse. Akkas. Warri du'e warra kami? Warra gartee nafxanyaan harka hiitee, miila hiitee, cafeetee, fincaan obaaftee Finfinneetti ajjeeftee qabri isaanii bakka hin beekamnedha. Warra kam? Amma Muzammil. Warra gartee Hacaaluu Hundeessaa. Warra gartee akka Eebbisaa Addunyaa. Ummata kana, uummanni Itoophiyaa dhiyaatee du'e kanatu nama aarsa malee warri wareegamee ajjeese. Laggasaa Wagii, Nadhii Gammada, eenyu, Elemoo Qilxuu kun rakkina hin qabu. Hayyee, gurbaan kun wareegamee jira. Maama eenyu, Jaal Kamaal Eeboo gisee wareegame. Jaalmoo fidaniiti wajjin walitti hidhanii waan kaleessa dabre waliif jaalmoo kun eessa? Warra Wallaggaati miti. Warra Wallaggaati. Maal jaan warra mee ilaalaa uummata kana, Harargee nu gargaara, nuti Musliima wajji dhaabbanna, ilmaan Harargee yoo akkana galatooma, gaafa kutaa nu qooduu fi ilmaan Harargee yaammatan. Obboleeyyan kiyya, dhugaa walitti hima, firummaan hin baddu. Yeroo kana keessa walirra qabneeti nama dhuunfaarraan dubbannu maal maaliin hin jirtu. Nama qabsoo Oromoo hamman takka dabarsee rakkoo irra fide haadha isaa yaamna, haadha isaa. Maaliif? Barri bara hammaatee jiru. Bara yeroon dhumattee jirti. Kanaaf Kamaalee boodaa maaliin jee, yoo dhuguma bara Abu Musaa kun nama guddaadha. Nama Quraana beeku gaa. Sheekota jechuun nuti nama maallaqaan hin bitamne beekna. Gizeen inni gabbee akka afaan bane maaliin jeen, Abu Musaa, yoo viidiyoo san dhugumaan gabbaafte Addi Bilisummaa Oromoon jirtu tuni hattuudha. Firraa PP galleetti firraa Itoophiyaa taanaan jeen, yoo dubbiin sun dhugaa taate. Akka malee jedha Adda Bilisummaa Oromoodhaan. Nan eege, nan eege, nan eege, boru iftaan wamaa hadiraan hubaata kan qabu. Aboo, kun jaarsa hattuudhaan jee, bakka jaarsa kun cubbuu hattuudha. Namichi kun namicha miti hin jedhumaa, murtii du'aatti kan nuun qaban jedhe. Maaliif akkami ol ba'ee aniin kun osoo hubannoo hin qabne hin dubbadhu. Namni kun nama Quraana qaree, nama taraa namaatii miti. Nama umriin deemee jiru. Mana 40 jira, mana 50 jira. Nama qaraasisu aalima. Waan tokko yoo dubbatanillee ilmeen namaa in dubbatti, dogongoraallee in dubbatti, dhugaallee itti fakkaattee achii bilisiqinnaa wajetteeni warri amma guyyaa sunillee waraanni bilisummaa Oromooillee irraa homan dhageen bilisiqinnaa ajaji suni bilisiqinnaa dabarse. Warri sun guyyaa sun ijoollee sun, warri ijoollee sun ittiin dhufe, ijoollee sun afaan taaqatte. Tokko taate lam taate namachi keessaa feetti akka wanni sun hojjetamte kaa arge himee jechuu. Himiisim kaanii akka waan waraanni bilisummaa Oromoo itti himee tochanii siyaasa godhanii gabbaasan. Ammoo dhugaan tokkini. Ammi yoo abbaan fedhe soonii kibbaa keessa ilmaan nami wa ta'ee quufuu dhabee yoo gaafadhe, mee ebeluu kan gaafadhi nami birejji kana naan jedhan. Yoo duuba abbaan fedhe duuba gad ba'ee bitta hin taatiin, kan namni dhibiin gad ba'ee dubbatiin, ajajaan soonii suni gad ba'ee dhimma akkanaatti ta'ee, waraan akkanaatti ta'ee, jaallan sun bakka akkanarraa wareegamtee is callaanini isin jettee dabarsite. Mee lubbuun nam tokko callaani agas warqii taatee chocho'uullee hin qabdu. Chochooteenini quufuu dhabdeenini eegi quufuu dhabde. Seeraan gara. Warri kun hin ali jira. Eeg, warri kun ali jira. Dhugaan warri itti galtaa garuu hin dhattu. Hagi dhugaan tun wonalaa galtuu tobsaan eegachuu qabdaa jechuu, yoo garbummaa tanatti amanuu baatte. Dhugaan tun turtuu dhiyaattu walaa galti. Agi ilmaan tun alaa galtu. Ilmaan tan balleessa hin gargaarina. Ilmaan tun abadduuti itti kawaa hin jedhini. Dhugaa tan eegiin obsaan. Eedde ummati Oromoo karaa shari'aa Islaamaalleen karatti gargar nan baas qaba. Ka Kiristaanaalleen karatti gargar nan baas qaba. Karaa waaqeffannaalleen aadaa qaba. Warri kun sadeen waliin dhufee nu duutan hin quufne. Ka warri sunilleen guyya sun adii homaattu hin jiru. Ka ummati Oromoo garuuf beeku. Harri garayyuuf hin beeku ummati Oromoo. Kaaba kibba Oromiyaa guutuu keessatti kan garaachaan baduu jira, kan duu jira. Gaafa ummati kun ilbanate ufu barate, koottaa nu waan kan hin quufne nu quubsaanii, aadaa ilmee namaatii malee tunini waani akka waraanii kun hin gargaaramne faxxaruu jiran. Kalee ta dhibii haasa'anii har'a ta dhibii haasawan. Namum kalee nam sun hin ijjeeftanii gad baafnetti har'allee taa'ee namaan na ijjeesuuf deemu jira. Na iyyaa kun handuuf deemu jira jechuu jira. Maanti si ijjeesi? Yaneen ammallee marroon lix Wallaggaatti gad dhufee ijjeesa. Marroon shaneen nabbaankee. Aboo, akkum dubbataniillee dubbatanii xiqqoo tokko fuulallee fakkeessanii namni wa fakkeessellee dubbachuu qaba. Please, wa fakkeessaa. Jaalali naasayinaa, fakkii haasawa maal nu ilmaan Oromoo kaamera hin qabdu. Wanni nu ilmaan Oromoo ammaatti motolti nu cufnu wagi takka nam takkallee addi hin qabnu. Dharallee nami namijjeessuullee hin jiru. Wanni Arsii jeessaatiif hin jirtu. Lolirri hin jirtu. Kalol irraa du'e. Eeginni deemee kamaaliif boo deemee dabru sun iyyuu dhiira gamitti eegi suni wareegam. Ijoolleen xixiqqoon dhalooti qubee akkam akkam akkamii wareegam. Sun callaan hin wareegamne bar. Dub wareegama kanam tokko callaan hoowwisani. Cufa sila waliin hoowwisuu qaba. Sun kan keetiinini. Sun ka eenyu. Sun obboleeyyan teetiinini. Waraan Wayyaanee kan ilmaan Oromoo bool fulasiin horijjitti cufatti waraan Biltsiginnaa ka fulasiin olejjitti cufa ilmaan Oromoo fidani. Maani ka bisaan baasin jiru bar. Yoo ofirraa isiin irreen irdabsatteellee ka bisaan baasin jiru, rasaasii ka namaa qaban wama dhawa. Duuba tokko callaan nama dhibuu mallee, wanni kutaa 11 cufa walumaan nama dhibuu malte. Tun hin tanaami. Duuba dhugaa tan guddoollee awwaalisatti hin gamne, amma Waraana Bilisummaa Oromoo gargaaramuutti hin jirre, nuya keessa yaane. Nuya keessa harka fudhanne, garee durii gargaaruu jirtu cufuya keessa harka fudhanne, Waraanni Bilisummaa Oromoo gargaaramuutti hin jirre ta'a agas caala gargaaramuu jira. Deebilii gargaara. Miidiyaa irratti waan gargaarame Saamiyaa eenyu isin callaan waan isin warri callaan hojjetu guyyaa onanaa jaarsii amreeffati baantu kun mata qabate boo'e, waan warri sun nadheen sun hojjette hin ajaa'ibda. Niiti tokkotti kobbuuttaa fi doola 1000 baasa. Doola 1000 malee gargaaruutti hin jirani. Akka gara keenya kanallee beessa xixiqqoon gargaaruutti hin jirani Waraana Bilisummaa Oromoo, nami waan kiyyaa jedhee beeku. Atag waan kiyyi jettee hin beekini dhugaa gargaaruu hin dandeettu. Waan kan maa hin beekne, mi'a isaatu hin beektu. Mi'a isaatu hin beektu, maaliin gargaartu? Homaa isaarriyyuu hin beektu, Waraana Bilisummaa Oromoo jedhanii maqaa dhageette malee homaa waan ati sirra beektu hin jirtu. Kanaaf hin gargaarri garatti kutattee. Aangoo yoo taate waan ati irratti hin hirmaatini mana yaamanii kootti aangoo fudhadhu namni siin jedhin jiru. Miseensi waraan suni taate hojii tan teetiin uf mul'iste, gaaf hojii tan teetiin uf mul'ifte achiin dudduubatti yoo aangoollee taate fudhatta. Ees yaamichi malee sii kennan, hojii tan tee sii kenna aangoo. Mana yaamanii namni siin kennu, hojii sii kenna. Duuba atiin hojjanne, adootiin hojjatinu aangoo maaniif natti hin kennine, bakka marroo sun maaniif nan qabachiifne, yookaan bakka Gammachuu Abbooyyee jirtan maaf na qabachiifne yoo atin jette, yoo ati irratti hirmaatte nami qabachiisus dhowwu hin jiru. Sitti irratti hin hirmaatini. Gaa'etan tee sii kenna malee eenyu fedhe siin kennu, gaa'etan tee sii kenna. Share share godha, abbaa seenuu feetan. Kaameraan keessan hin jiru. Duuba dhugaa tan awwaaluutti hin gamina. Arri dhugaallee awwaalti hin baatu, bora borilkaan hin ciniinin, arraba kan hin ciniinin. Harka kan gartee ish jettee harka hin ciniinin. Maan ati gargaartullee Waraanii Bilisummaa Oromoo Miti, waan tokkotu jira. Obboleeyyan kiyya, namni dirree ofii irratti lola. Dirree ofii irratti hoogganaa ta'a. Kanaafuu uf gorsitanii fettee waan kaayoon tuni akka kalee irra gortu hin tochin. Haqii kam kalee akka Waraanii Bilisummaa Oromoo yoo kaleetiin isin jenne, arri dhaloota irraatti harka qaba, dhalooti qubeetti harka qaba, dhalootu fi beekuutti harka qaba. Kakaleellee nuuf hin beeku. Kakaleellee qara dabu mar takaalu jiru kanatti takaalee ganni 100 qabe taa'eni. Wanni kakalee harka qaballee kanuma. Networkii keessi qabse yaa. Networkiin na qabaa. Networkii kan keessi qabe. Yaa si baaseyyuu. Akkasi yoo yaadi ilmee namaa yaada fudhatamaa qabatama qaba. Ilmeen namaa yaadi sun haasa'uu qabdi. Anatti Waraanni Bilisummaa Oromoo hin gargaarre, gargaarsi Waraanni Bilisummaa Oromoo irra dhaabbatee abbaan sammuu teetiin yaadde rongi ejjita. Hin yaadin, sitti jibbee malee ummati Oromoo waligala kutaan 11 Waraanni Bilisummaa Oromoo tamattee jal socho'uu jirti. Atilleen ka jibbitu murnyaa. Huma kutaa sun maqaadhaan malee murnyaan jirta. Maan yoo gargaartellee waan keeti, yoo dhiiftellee waan keeti. Amma bori ishiin dabeessan baatu ish jettee qubuuf hin nyaatin. Gaaf dhugaa warri sii galti. Dhugaan laasima galti. Jaalatta si jibbitee dhugaan hin galti. Dhugaan tun galtee awwaalaa dhaqxanii dhossaa dhaqanii dadhabanii, arri jaalatta si jibbitee arrabsitee baattee dhugaan warri si gugguuftee hin galti. Gaaf dhugaan galte ish adoo kalee akkan jedhu baadha hambifadhu. Ilmeen namaa waa hambifatti. Wajjaniin miseensi waraana bilisummaa Oromoo nu dirqee cimna waan feetan nuun jedhe nu bashannanuu jirra. Dhiirammoo kuftee kuffisiisuu jirtu. Dhiirammoo dirqamisiitiif teettee laal muk jala bakki ciifti hin qabdu adoo madooftu muk jala ciifti tan. Tabeeloftee beelirra jirta dheeburra jirti tan. Mee xiqqoo tokko afaan kankee xiqqoo tokko irraa qusadhu. Irraa qusadhu adoo beektu adoo sila wajjachuun feetu adoo sila arrabsuu feetu hin arrabsin. Akka baatee hojjetti inni si caalaa hojjechuu danda'a. Akka baatetti waan feetu tattaafattee gaarii keessatti bashannantu. Ilmaan si caalaa bashannanuu dandeettutti qeerroof qarreelleen Oromiyaaf jettee kuftee kuffisiisuu jirti. Kanaafumaan uf kabajuu hin dandeetta. Maan afaan kakkee xiqqoo tokko uf laal mee ammaan maan jechuu qabaa jedhuuf laal. Ammoo anini kalee hin gargaaru gargaarsi hin gargaaru yoo Hacaaluu Hundeessaa laayyuu du'ee dabre yoo Jawaar Mahaammadiiti kalee qara gargaarte Jawaar yaa jeelaa ba'e. Tabor boori tabor rabbi beeka taardha Jawaar jeela hin jiru kaayoon tun deebitee hin gargaaramtu hin jedhin jaalatas jibbitee hin gargaaramti. Mee dhugumtan eenyuun dhosuu hin dandeenyu. Maanti gargaarammoo kan itti amanee gargaara. Ateegii wayitti namanii wayiyyuu gargaaruu hin dandeettu wayillee hojjechuu iyyuu hin dandeettu. Waan itti amantee waan amantee amantii irra qabdu gargaarta. Aangoo of hin gargaarin. Aangoo guyyaan dhufu laftan teessi bulcha. Hangoof jettee gartee nam takka hangoofette hin gargaarin. Aangoo yoo guyyaan dhufe Oromiyaa guutuu ilmaan Oromoo bulcha. Eenyuun hin bulchu. Anaaf sitti muraa sitti murteessaa siin jechuu jirti. Nama sitti muraa sitti murteessaa jedhu atillee warri muruuf warri murteessisuun kee jirta. Ammoo qarmaan uf dandamsiis. Diinatti harkasi qaba. Diina kan gartee uf dandamsiis. Kabajaa ofii godhu. Ati bari yoo waraanni bilisummaa Oromoo gargaartee bir dhaabbattee waan isa dubbatte uf kabajaatti uummata Oromoo guddaa waliigala waraanni bilisummaa Oromoo callaan uummata Oromoo kabajattu goote. Dub guyyaa cufaa miidiyoom kan irraa ayyaatanii namumni wareegameef gargaarsuun waraanni bilisummaa Oromoo irra dhaabbate gareen durii ta'an hin jirtu. Gareen tanteetti hin jirri malee ta biyya ta'an akkuma kalee kaan jirti leenii dhaabbatte. Gareen akkasuma jirti akkasuma sitti keessa luqqa'ee yaa malee ati yaatullee gareen sun akkasumatti uf dhaabdee gargaarsuu fi sirra daandii jijjiirattee gargaarsuu fi waraanni bilisummaa Oromoo itti jirti. Ati akka keetitti ammoo eegi gareen sun maaqamte namni dhibii waraana kan gargaaru jiru waan sitti jiru natti fakkaattu. Yoo atin abbaan fedhi yoo inni hojii dhaabe hojiin isaa inuma deemti. Maal ati waan dhaabdeef qabdaan inni wanni ati duraaniyyuu gargaartee fi galmi asii geette eegi waan dhaabdeef argatte. Ammoo waan inni dhaabeef galmi isaa hin gahin ka wanni inni hojjate guyyaan isiin galmaan geettu guyyaa bilisummaa jedhee bilisummaa ofii irraa murteeffate hagi bilisummaa isaatiin ga'utti itti mudda. Jalattes jibbite. Na arrabsiti moo baatti sun si ejjiti. Ani sirra beekuun fedhu. Ani arrabirra waan takka hin beekuun fedhu. Arrab sodaa fi ta sirbaa baate muchi hin dhoffattuu jedha booranii keenya yoo mammaak garte ta sirbaa baate muchi hin dhoffattuu jedhani. Dubbiif baay'ee nan arrabsaniini misiweessi hin hojjettu. Na arrabsi. Ani arrabirra hin keeyyadhu. Maan wannan irra keeyyadhu dhugaa. Dhugaan uummata Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo tarka qaba jaalattes jibbitee soballee dhiisi. Al kanallee somnee waraan kana takaallee jala qabnaa dhiisi. Dhaamsi gabaabaa. Dhaamsi gabaabaan caffee raammisiitiin wajjachuu barbaada. Caffee raammisii dhiifamallee ati durii gaaf durii dhaha walirra taraa turrellee hin beekna. Bara kana immoo qooqa qooxxee maal maali jedhanii xiinxalaanii ala keessaarra si ta'ee warri durii xiinxalhaan tataa'ee warri durii wa xiinxalu cuftii har'a afaan barandaa ciisa. Kan shoorii jedhee kan maanii jedhee dacha'ee ciisa. Ammoo xiinxaltee hin jijjigin dhugumtaa'ii dubbadhu. Dhugaa dubbadhu qara dhugum dubbachuu jirta. Waan kaayoo waraanni bilisummaa Oromoo irratti gaafa duraanii addi bilisummaa Oromoollee waan ati durii irratti tooftullee walumaan beenna. Ammoo deebitee rabbi si deebise maan haqa gartee deebite. Eegee haqa gartee deebite. Nam tokkoo wa jedhanii fi nam tokkoo wa jedheef jettee haqa gorsuun tattaaffatin. Maan hujii waraanni bilisummaa Oromoo hujii diinaan kokkee wal qabuu jira. Yoo inni diinaan kokkee wal qabuu jiru ati nami ati filannoo ati barbaaddee nu sanuu wal filtan yoo waraan eegi waraanni bilisummaa Oromoo tamantanii namis waliini isaa tocho'uu jirin gartanii itti wal jaartanii waan kan keeti waan waraanni bilisummaa Oromoo callaa waan uummata Oromoo kutaa 11ti wanni waraanni bilisummaa Oromoo namitti hin barbaaddu hojjattee. Is barbaadda itti hojjattee inni yaa wallaaleen inni warri yaani inni ati warra eegatti hin jirtu waan kan kee akkama namitti eedda. Waan biyyaatu wanni namitti eegan. Waan biyya dhugaa teettee aga warri humnaan ga'u jette teettee eegatta. Ammoo waan kan kee eenyutti eedda. Waan borii filmee tiyyaa dabarsi jedhe. Waan kalee an kaayotan itti beela'ee itti dheebodhe beela dheebuti sun seenaa hin balleessu. Dhalootii har'aa dubbii tan hin qabu jettee irratti ejjattee irra cimsitee dubbachuu jirtu. Waan kiyyi suni maaf namitti hin tochinee namitti tochanee nu sirraa jalqabi namitti tochan dhibiin barbaadan hin jiru ati ofirra kaatee hojjattee hojii tan teetiin uf gabbaasuu qabda. Gaaf hojjattee uf gabbaafte seera irratti daandii seeraa irratti uf galmeessitee antan hojjadhe hojii akkana hojjadhe nama gana jaaree hojii akkana hojjadhe harka qaba. Daandii ani qunnamtiin qabadhe naa kenna jettee qunnamtii tante qajeelfachuu qabda. Waan hin hojjetini ati ufamattee malee amma nami namanni. Waraanni bilisummaa Oromoo naman waraanni bilisummaa Oromoo hojiisaa jira hojjechuu jira. Diinan kokkee wal qabuu jira. Diinan kokkee wal qabu moo ala kanaa dhufee nam jaara. Ala kanaa dhufee nam jaaruu hin danda'u. Yoo nami ati baantu waraanni bilisummaa Oromoo dur kaa'e nami hin jaarsine. Inni lallaafaa agarte laafa fiillee abbaa jabeeffata abbaa qabata. Boba seeni an nama gana jaare na qunnamsiis marroo na qunnamsiis gammachuu nama gana jaare harka qaba horiinan harka qaba kana hoodha jedhiin dubbi dhiiraati. Amma waan kan kee ufi namatina ufamachuu jirtanii. Ufi namatina ufamachuu jirtanii. Maan nam takki callaa hin laallatu waraanni bilisummaa Oromoo kuta 11 walii gala laallata. Nam tokko callaa hin laallatu. Takka marroo dirribaa callaa hin laallatu. Gammachuu abbooyyee callaa hin laallatu. Miseensota waraanni bilisummaa Oromoo callaa hin laallattu. Teettee of ijaarta. Waan ati muruu dandeetti waan ati murteessuu dandeetti daandii nami si akeekuu dandan jiru. Sitti muree murteessuu danda'a. Maan nam tokko yoo siin nam sun uf durkeette nam suniin daandii nuu bal'isi yoo inni sii bal'isuu dadhabe dudduuba gaafii qabda qarri nama uf jalaa ijaari uf jalaa gurmeessi. Gaafa gurmeessite qunnamtii ufiin argatta. Qunnamtii harka qaba nama gana jaaree harka qaba jetteeni kibbi taanaan lixa taanaan abbaa qunnamteeniini wanni kakkee bakki sii geetti. Maan lallaafe beekee yoo ati nu jitti seenini akkanumaatti mee ati nu jitti seenne gargaarsum callaa jirtu jitti seenne hin gargaartu duuba waraanni bilisummaa Oromoo horiin bira jira. Amma maan qoodii ati irra fudhachuu jirtu qoodu horiiti malee qoodu jiitiini. Horiin kennitaa hojii suxaan seen. Mee kootti abboo ati namallee asobsiistee nama marsuu dandeetta. Koota mee wal namallee dubbistee jaarroleellee beekallee wallaalallee walitti qabdan ijaaruu dandeetta. Koota harmi taa'ii nami siin jedhin jiru. Hojii tanteetiin uf garsiiftee gaaf hojiin tante boonsa taate. Adoo nami si yaamne ofii si yaamane adoo na yaama siin hin jenne ofii si yaamani. Duuba hojii ta'een nam dhibii itti barbaanna. Hin taati. Hin taatu jechuun. Agi waan kenne namitti barbaannu. Maan qabsoon Oromoo waan marrootiin waan gammachuu abbooyyeetiin waan waraanni bilisummaa Oromootiin waan Oromoo kutaa 11ti. Ka beekuuf ka wallaan nama waan ofii hin beeku. Ka waan ofii hin beekne inni nu qara waan ofii ukkaamsetti dhaqa irra taree dhaqa gubbaa kaayee dhossu fedha. Nama immoo kaayotan dhossuu hin barbaanne ka dhuguma kaayoon tun galmaa geettuuti sabii kun alaa galuuti barbaadu akka nuti yaadna kanaan mee hin beekullee irra laalladha tokkoksitti ergate maa wanni gootre alla. Kanaafiyyuu ani akka yaada kiyyaatti nama waguma yaadu fi jedhee beeka ani akka yaada kiyya siin jedhe takkasitti amurtu dubbateef hin jenne. Maan nami waa hojjate yoo ati waa hojjatte nami nama yaama malee adootinoo maan hojjatinu daandiitti si yaaman. Hojjatte gargaarsi callaan inni hojiillee agoodaan itti seeni eeguma gargaarti gargaarsi callaan inni kanattee fuulnatti hin qabatin abbeera. Nagaan galta warra kan keetitti. Deem. Maal fuulna qabatta? Kanaafuu ilmaan Oromoo ufta'i deem. Bar waan kan kee gargaarte malee waan Oromoo guutuuti. Wanni sun waan kan keeti. Maa waan kan kee nami sitti nim. Sitti him ammoo sitti hinam. Sitti nim sitti ofitti himuu qaba. Akkam namaan kanatti waan kan kee. Nam shan ijaaf jalaan naannessitee jaarta. Mee waraanni bilisummaa Oromoo dandeetti sun namni taa'ee lolchiisuu jiru dandeettiin inni qabtan. Waan agami yaada namni kuni maaliif hin yaadneef? Dhimmi isaanii yaaduuf qabdani. Ammallee biyyallee keessaa dhimmi waraanaatiin socho'aa waraan ijaaraa ala kanallee gabbu'ee waraan ijaaraan yoo nami siin hin ga'inatu itti kophaa ijaari siin hin genne jaari namitti dubbisi. Jaari gaaf ijaarte namitti dubbisi. Abbaa si jala nami didin jiru. Yoo suniyyuu hin taatin duuba. Adoo wanneen nu guyyum cufaayyuu wanni taane miil wal jala qabne, daandiin tun namalee hin taane, daandiin tun ebela ooma harkan qabu, ebel nam hin jaaru ufuma taawa waliin jennee, duuba haginu walirra dubbannu sila diqqaachuu malee. Nu har nama walirra dubbatuun, nama harkaa yoo fi bir dur dhaabbatuun, nama kaayoo fi bir dhaabbata malee, nu duuba ofiiyyuu wal bir hin dhaabbannu. Wal dur dhaabbachuuf tattaafanna, achiin hin gargaarra, achiin isiin maaliif homan hojjanne? Yoo mee waraanni kun uf gargar kutti ilmaan tuni maaliif beekuuf dhabdan? Maa beekuuf dhabdan? Sila beekuufi qabdanii jechuu. Waan kenna, waan ilmaan Oromoo, waan nuhu, waan kan keeti, waan marrootiin, waan gammachuutiin, waan yookaan waraani bilisummaa Oromootiin, waan ilmaan Oromiyaa kutaa 11 ka beekeef ka wallaaleeti. Waan beekaaf wallaalaa kan duuba akkam namitti barbaadan, akkam waan kennitti isan barbaadan gisee cufa. Itti sin barbaadan, isitti itti matataa. Yoo nami laaf garte, ati itti seeni, itti jabaadhi. Gaafa ati jabaatte, daandiin nama laafee sun boru yoo ati jabeenan irra fuute tan teeti. Maan jabeenni keetii fi qooxummateeti sii kenne malee nami jaalate siin kennine. Hujii itti tirtiyyuu hirmaatin, waan ati hojjetteeyyuu sin argin, kootti hojjedhi jedhe namitti si yaamin jira. Namitti si yaamin jiru. Maal ati gargaarsum kennuu jirta malee, waraanni bilisummaa Oromoo kootti gargaarsuma kenni buufta, buusun buufta. Ayyee, bakki tokko walgahii dhuftee qoodii fudhattu. Jaarma tokko kee jiraate, jaarmatan kee jira, jaarmatan keessatti bitanni qoodu fudhachuu jira hin dhageenye. Yoo dhageenye, uf gadi baasi. Gaafa uf gadi baafte, kadadhabee taa'uu irraa budduusite fuuta. Maan hujii waraanni bilisummaa Oromoo hujii nam cufaatu, hujii uummata Oromoo kutaa 11ti malee, wanni gandaan wal qoodanii, maanii wal qoodanii dibbeessi cite taa'uuf no hin jirtu. Warri gandaa wal qoodu warri isaatti hagalu. Ta gandaa wal qoodisa, nama nam qoodu nuu hin beeknu. Qoodisi bakki kalee kee jira malee bakka irra keessa hin jiru. Bakki kalee kee jira malee ijoollee har'a qoodisi keessa hin jiru. Maan namuuf beeka, akka waraanni bilisummaa Oromoo qoodi hin qabnellee har'a arguu jirtani. Yoo sila qoodi qabaatee, yoona kaayoon tun bakka lama sadii ciifti. Yaa gargar caphe. Har'a diinii afaan qabatee hin dubbatu, diinii har dubbachuu dadhabee tataa kunini, har'a waan takka dubbachuu dadhabee tataa'u jira bar diinii. Maan gargar cabsuu dadhabe. Gollichi dheengee Finfinnee wanni san baantanii haadhanii galchanii. Gurguratanii galchanii. Galee ka waraanni bilisummaa Oromoo hin cabne hartum taawa. Waan agamitti hojjetame. Achuma jira waraanni bilisummaa Oromoo. Booran itti kaasanii. Soonii hibbaa booranii keessa hin jiru, haa dhaabaasaa jedhanii. Artum taawa. Agammaan tana achum jira waraanni bilisummaa Oromoo. Yookaan dirree isaa irraa bobba'ellee dubbeen artum teetti. Maan dhaararee dubbii dharaati. Sooniin kibbaa bar wanni nu qabnu sooni takkatti suni, nullee himuu baattani. Wanni nu mataan dhaabnu sooni takkatti suni. Seena keenya takka hin nyaanne, hin nyaannu. Seena keenya takka gaafisan qarxama gootanii kutattanii jilbiiffannee sadii afuriin achitti haftee tartumatti jaarti. Warri duraan gaafa qaaccaa sooni sun keessa nami sadii, nami afur hafe, kahaa cufti keessa yaate, keessatti hafte nama sadii sadeenilleeni lama keessa baate, har'a tokko taate, tokko lama taate, acha aragarraa sooni sun keessa hin jirti. Akka biyyaatti ammoo boorani nu sooni sun harkaan qabu, Wallaggaaf Shawaa boorani sirra sooni fudhatee deemu jira. Sun cufti wrong. Maan nu nam qabsoo Oromoo jabeessu suxa seennee jabeessina malee, yoo qabsoon Oromoo jijjidde waan gurraa hojjete malee, booranii waan seenan qabne, bakki seenan qabne itti seenu. Abbaan fedha seenu. Qabsoo tattaaffachuu jira malee, maal nu bulchee harka qaba? Maal booran bulchuu jira? Qabsoo bulchuu jira malee, qabsoo ajajuu jira. Booran bulchuu jira, booran bulchuutti hin jiru. Gaafii booranii bulchi muree murteessu gaafa haqii alaa gale, gaafa haqii alaa gale, akka katbaantu Wallaggaan na bulchituuf, akka Shawaan na bulchitu, gaafas wal gaafanna. Ammin odeessinii dhaabe. Na bulchitu qabsoo dirree qabsootti walii ajajamne, waliin murree murteessina. Tanette saba keenya hin gowwoomsin. Miliyoona waliin wal kee makamtee akkan akki qixxaa gartee walii cicciranii, gartee watti nannaqanii, gartee akkas walii cicciramtee, ilmaan Oromoo guutuu Walloo qabi, Wallaggaa qabi, kunoo Harrayyuu qabi, Harargee qabi, kutaan 11 namuu wal filtee akkanaa teettee hojjetti. Hojii hojjechuu jirti malee, aangoon isin qabaattee waliin bulchitu kan maana waan isin uummata Oromooti dalaguu jirtu jirti hin jirtu jechuu, ifaajjite dafuu fi akkan ifaajjite dhiigisi lolaasuu jirti malee. Nam dhiigisa lolaasuu jira, waan inni waa harka qabu inni aangoo mana dhowwataa jette. Aangoo yoo barbaaddu jiiseen. Ha Gujiin hojjatin angoo nami mana yaamee isanii kennin jiru. Isanii ala kan kee ciftanillee. Yoo angoo barbaadde miseensi dhaaba taate, waan waraanii bilisummaa Oromoo taate, garee taate, waan tokko seeni, gaafasi waan sun itti mata taphata. Ammoo mana si yaamani, mana si yaaman, angoo fedhanii nami mana si yaamin jiru. Waan asitti mata taate of gadi hin baasin. Eenyuun mana si yaame si kenna? Dirree qabsoo lakkis, ala kan keessayyuu nami mana si yaame si kennin jiru jechuudha. Kanaafuu ana dotiyya waan haasa deemtaniin kan ofirraa dhaabdanii jechuuf kabajitanii lakkiftanii jechuudha. Ofirra dhiisa. Tun tokkollee waan waraanni bilisummaa Oromoo daandii irra gorsaatiin. Wanni ati qabdi maan saba kana galmaan geennuuti. Qabsoo tana kaleellee ukkamsine, ganna gamolol irraa toomne, addi bilisummaa Oromoo burjaajessinee aanee Eertirii aanee galchine, Eertirii aanee galchine, harki waraana wayyaanee qixxa jalaan kutatti ciifte gargar baastanii, waraana bilisummaa Oromoo kakalee gale, kakalee qulqullummaan nagaa fiitiin waliin gale gargar baaftanii, kaan bilchiqinna jalaa guurame, kaan jeela guurame, jeela keechisa, kaan sunkii nyaachiftanii fixxanii. Ardhallee akkas burjaajessine, uummata kan sammuu isaa gurraattessine haanee galchinaa hin jedhin. Harri wanni akkasii hin jirtu harri uummata Oromoo keessa. Share share godhe, yoo tokkinatti ergattan isa seensisee yookaan isa seensisuu jira. Share hin godhin, nami seensisu. Ma share maaliif harkisan dheeta? Share godha. Share godha, wanni uummati Oromoo haa dhaga'uuti. Maan gargaaru waan kakkeeti, qabsoon bilisummaa Oromoo tan teeti ta'ee nutiin himi. Waan kan kee duuba giyoomi guyyaa kanas durum dhaabbata. Agiyoomi guyyaa kan duubu nam tokko nutti faarsaa oolu. Eegi namichi sheetichi sun du'e, ilmaan Oromoo nama gamii wareegam. Qub qabda. Ilmaan Oromoo xixiqqoon nama gamii wareegam. Maaf sun callarrama dubbatta? Wareegam kan kee bakkaan gaaddi deebii gaa gaafas argatta. Gaaf gartee kaayoon tante galmi geettu. Quufu dhabdeenini teessiftee gaafas nama waa gaafatti beetta. Amma nama ofiiyyuu mukir bulu. Kadhaqa saabatee bulu. Eenyu waa gaafatta? Namni ati waa gaafatti hin jiru jechuu. Sobni isaa abbanu sobina. Qabsoon sobin qabdu. Abbaa sobaallee dhossitanii dhadhabdanii. Maan dhugaa tana awwaaluu hin dandeettu. Maan dhugaa tanaas liqimsi dhugaa tana abboo. Dhuf hin fakkaatin, diin hin fakkaatin, fir fakkaadhu. Agiyoomi diin fakkaatte deemta. Agiyoomiiti. Agiyoomi ilmeen nama diin fakkaatti, bara bara agiyoomi diin fakkaatti. Bar wanni ati kalee galgal dhossaan hojjatti galgal hanna dhaqqabdi. Agiyoomi dhossaan duuba waraana bilisummaa Oromoo irratti hojjan. Agiyoomi waraana bilisummaa Oromoo yoom gargaara? Maan ma gargaaran? Eenyu gargaaru jir? Gargaarsi kanaa irra dhaabate, askareerii irra dhaabate naan jette. Tun hin dhugumedha, si jala fuudha. Hin dhaabbanne, isatti si callaa dhaabe. Ka durii nama guldeemtu. Ka namaaf jettee gargaartu. Si callaa dhaabe, uummati kan akkuma kalee kan gargaaru jira. Warri namaaf hin gargaarre. Ka wanni kun waan kiyyaa, kaayoon tun tiyyaa jedhee gargaare. Akkuma kalee gargaaru jira suxa seenee. Waan kiyyi jedhi ufitti aman, qaryoo ufitti amante dubbii malee gargaarta yoo sun. Eegi ufitti namanini, waan ufitti amantiin hin ta'ini akkasuma eegi ufitti amante kaayoon tun tiyya galmaan gaa. Sabii kun garbummaa kee jira, sabi kiyya nu agami guyya ganna agami diini jalteenna, diini jala fu baasuu qabnaa hagi jettee sammuu tanteetti murteessini, waan tokkittiyyuu seenini, akkasum taa'ii daawwadhu. Gaafa immoo dhiirti qara galmaan geette hoo, adoo namni tokkolleen hin galle qara namni galafeste baaggi fudhatee kararraa qajeelsi. Gali mee, Oromummaan iyyuu bilisoomtuti, yoom isin bilisoomte gale ammoo dhakatti nariini taa'e adabadhi nagaa keeti. Gargaarsisumun hin kenniniif, taa'e duubi irraa afaan qabadhu. Maaf hin gargaarre jette nam hin gaafatin, si callaatti hin gargaarre, miliyoonan gargaaru jira ummati. Ka wanni kun waan kiyyaa beeku. Bar kutaa tokkoon inni kutaa 11 gugguufee deemu jira waraanni bilisummaa Oromoo keessa. Maaf dhugatan liqimsuu dhabda? Dhugatan ma akkan dhossuu jaalattan? Dhugaallee dhossitu awwaal garii ati geessiti hin jiru jedhanii. Dhugaallee dhossiti gartee garii ati awwaal geessiti hin jirtu. Agi yoomi Amaaruun faarsin, agi yoomi bilitsiginuun faarsin, agi amyoo silaa kota Amaar jalaatti kiitii qabna warri saniin jedhaani dubbate. Ammaan tan isanii warri gargaarsu waraanni bilisummaa Oromoo dhaabee cuftii waraanni bilisummaa Oromoo duuddanii gargaartanii. Jedhi namaatiin wal hojjatiin, jedhe sammuu teetiitiin wal hojjadhu. Murteessaan sammuu teetii jedhe namaatiin himi. Yoo namaan hojjatte, yoo namni sun du'e, yoo namni sun jiraate, ofirra gad deebite teetta. Yoo namaan hin hojjatin sammuu teetiin hojjattoo, sammuun tante haga garbummaa keessa ba'uus siin jetti. Garbummaa keessa hin baane sabi keenni. Bilisummaa barbaanna malee shoobaaf duutti hin jirtu. Shoobaaf mucaan ijoolleen xixiqqoon dardarii akkana fakkaatu kun dhaka saabatee rafuutti hin jiru. Shoobaaf dhaka saabattee rafuutti hin jirtu ilmaan Oromoo. Seena barbaaddii kaayoon tun galma geettuuti jetti. Burjaaja diina maaliif keessa bahuu dadhabnaan umurii keenya? Akkam diini guyyaa cufaa garaa kan kee argatee, guyyaa kan diini garum keenya argatee nu burjaajessa? Agiyoomi jala ba'an diini nu burjaajessu keessa bahuu qabna. Maan garaachi qurxii hin qabne xilaata abbaati. Gara keessanii qurxii hin qabne arge diini. Achi hafte achi bor ganam teette waan Oromoo dubbatta. Gulan armasi buteetti gulayyoo ati jette kalee teette waan waraana bilisummaa Oromoo kaa hin gargaarra kaa akkan taana. Waan isa jabeennaa softa. Bor ganama laqixa sii kutani waya jalaani gad baatee waraana bilisummaa Oromoo arrabsita. Tun hin dhiirummaan hin hiban. Tun hin dhiirummaan hin yarummaa malee, tun hin dhiirummaan hin. Dhiirummaan jabaatti moo laafti waan takkirraa cichi. Dhugaan sun deemtee harki keetti martee ala galti. Daandii dhugaatii fi daandii sobaa adda baafadhu. Dhugaa irratti cichaan jedhini, daandii dhugaatii fi daandii sobaa adda baafadhu. Agi daandii dharaatii fi daandii dhugaa adda hin baafatini, ati umurii kan kee guyyaa cufatiin hin burjaajofta. Dhugaa adda baafadhi, taa ilaali. Dhugaan ufiinuu teetta sii dhufti. Agi dhugaa adda hin baafatini, sobuma yoo harki dhoofte garii ati geetti hin jirtu. Ati umurii keetu sobduma harki teetta. Dhugaa ammoo fuulamtuu bar. Fuulamtuu. Afaan kanatti amma nan jaalattu bari, dhugaa dubbachuu jiran afaan kanan nan feetu. Warra dhugaa irraa, warra dhugaa kan gurra kanaan dhaga'uun feetu. Adadoteeti amma sila biltsiginnaa jabeessa. Biltsiginnaa na jabaattu jedhu barbaadda. Umrii isiitu hin jabaatin. Ani maan irra isi faarsaa? Takka hin faarsine. Wayyaanee illee adoon faarsinuu ganna irraa ejjadhe. Ado takka guyyaa tokko buddeen isiin nyaattis lakkisi, bisaan galaas wayyaaneetu hin dhuginu. Arra ejjadhe. Biltsiginna isii dhiisanuu achuun ga'u. Kanaafuu uf laali, uf kabaji. Qarfesti layyoo ati nuuf kabajjee naminu si kabaja. Numaafan godhamnaa, wanni amnatti hafe jechi mucaan sun jedhu, numaafan godhamnaa, hangoo wanni si dhowwe qoodomaatu keessa fudhattu dhahaaruu jirta, tanaafan godhabde. Qood keessatti bakki dhiiratti argam, bakki qoodi qabdi cufii ati keessa seente, akkuma onana hunofi Boromiyaa irraa lallabdi gartee, bakki feeti cufu keessa jitee lallabuu dandeetta. Yoos yoo ati bakki tokkollee keessatti mul'atu, fula tokkollee, jaarma tokkollee keessatti mul'atte sin agarre, duuba akkanumaan qooda koo mana si yaamanii ati kateetee bilziqinnaa hojjechuu jirtu. Ati kateetee bilziqinnaaf horii buusuu jirtu. Manuma si yaamanii kootti jedhanii aangoo si kennani. Hojiin akkasii hin jirti. No, wanni akkasii hin jirtu. Wanni akkasii hin jirtu. Hin eegin. Wanni ati qooda dhabdeef takkatti suni nam takkallee hin gaafatin. Abbaan fedhe itti gaafatamaa waraanni bilisummaa Oromoo illee deebiin inni sii kenni tanuma. Warri qoodi qabu kibba Oromiyaa keessa haasa'u jira halkanii guyyaa unu. Kuftee kuffisiisuu jirti. Hojii si akkana ashikaraakkartee hojjechuu jirti. Hojii boonsaa uummata Oromoo. Warri qoodi qabu suni akkasi mul'adhu akka dhiiraa bakka alaaf keessallee bakkuma jiran cuf keessaa mul'adhi, gaafasi qoodi kan kee haati nam hin gaafanni sii dhufa. Duuba mana dhumne si harkimna. Mana sin harkiminuu jechuun. Maan dhugaan tuni nadhoofti bari. Maaf dhugaa walti mudhab? Haagi dhugaa walti himin umrii keenya galmi hin geennu jechuu, haagi dhugaa walti himin. Gaafa immoo dhugaa walti himne galmi geennaa jechuu. Haagi dhugaa walti himin daandiin akkan hin baasiftu. Tanattee waraani bilisummaa Oromooillee qoodi hin gaafatin. Qooda kaleellee hin dhabne, qooda irraallee hin qabne, warri qoodi qabu loluu jiru. Har'a kibba Oromiyaa keessa. Ati ammoo haala jirtu, waan ati hojjechuu jirtu si arga. Diqqaaf guddaan si arga. Cuf hin baanne, tokko lama. Cuf hin baanne, warri hojii haqaa hojjechuu jirin jira. Warri garee keessa yaatan jissitanii san bira yaatan kee ciisee nu waliin hojjechuu jiri miliyoonaan jira. Maal? Maaf dhugaa awwaaluu akkam barbaan? Wanni galmi ga'uu nu dhowwee ganni 100 takaalee qabsoo Oromoo bakki tokko socho'uu dadhabnee fi dhugaa walitti himnuu fi qabsoon takaalamtii armaan geette. Arda immoo laal, jaalattee jibbitee dhugaa diida akkan teette adolamini sitti himne diidi teetti. Ati jibbaasaa oolatu waan feeti dubbadhu, dhugaan diidu fiteetti. Maaf dhossitaa dhugatan? Dhugaa guddaa diiddeemtan ma dhossite? Duummati Oromoo duu jira, kan uummati Oromoo shoobaaf duu jira. Shoobaaf duu jirti, ilmaan Oromoo shoobaaf wareegamuu jirti. Ati namni dhugaa tanteen beekin, namni dhugaan quufin dhudduullee hin quuftuu jedhani. Dhugaa hin quuftu, tanaaf umurii kee dhuddee hin quufne, guyyaa hawwam tokko nama gaafachaa oolta, hin gaafatin, ardi irraansite nama hin gaafatin. Waan qooda dhabdeef sitti hime, abbaa feete ayyuu feeti gaafadha ganuma. Tasii kan dhibiin hin jirtu. Bakki feeten mul'adhu. Eegi bakki suni mul'atti, qoodi bakki feetirraa hin qabda. Bakki feetirra maan hojitee sii kenne, namni siin kennu. Hojii tantee si yaama. Ati hojii boonsaa hojjattee, hojii tantee qabatamaa taatee. Ati kachocho waliin chochootee kataa waliin teettee wafa saba Oromoo guddaa taa'ee falattee teettee ati falattee naani eentu qooda kan kee ba'uu si dha'u. Waan kan kennu sii kenni, namni sii kenni hin jiru. Itti buuta. Akka dhiira teettee fuuta dubbii. Yoos boroo dudduubu teettee yoo namni walitti baati man cufattee teettee duuba man keessa si yaamna. Intaati akkasii noo waan akkasii hin eegin, namni si yaamin jiru har'as boru sanas siin jedhe. Kaamera kiyya hin qabdu obboleetti. Kanaafuu duuba uummata Oromoo, dhugaalleen tanuma, haqii uummati Oromoo qabuulleen haganumaa, gidhibiilleen hin jiru. Dhugaan uummata Oromoo gannedduu dhokattee gannedduu awwaalamtee har'a dhugaatan hin awwaalina. Har'i maan dhalootii kakalee ati awwaalteen har'i dhalooti qubeeti. Namaaf jetteen dhabin, ufiif jedhii dhab. Ilme teetiif jedhii dhab. Qabsaawwan kakalee daandii ofii kaan du'aan dabarse, kaan jeela keessa dabarfachuu jira. Kaan biltsiqinna jalaan isaanii biltsiqinna biyyuu jasaanii isaa eegatee kajeelu jira. Kaan ammoo ala galee ala taa'ee uummata Oromoo ka gabba'uuf ka gadi hin baane jidduu lamaan uummata Oromoo takaalee halkaniif guyyaa sammuu hidhuu barbaada. Sammuu eenyuun namni hidhu. Gargaar waraani bilisummaa Oromoo bir dhaabbadhu. Bilisummaan harki kan kee jirti yoo nu siin jennu. Ati gaddi gana gad deebite warri kalee gargaaruyyuu gargaaree lakkisee nuun hin jedhin, dhiirti gargaaruu jirti, gargaarumaa jirti. Dhiirti gargaaruu jirti, gartee gargaarumaa jirti. Eenyuun namni lakkisin jiru, si maal lakkisee ta'a malee si waan kakka eenyuun lakkifti. Diinaa lakkifti. Diinaa lakkifte diinaa harki dha'uu barbaada. Harki hin dhooftan. Guyyaa ammoo dhiirti saba harki dhooftu uf hin ciniinin harka. Adoo harki uf hin ciniinne ammi jalbuu qabda. Yoo kalee sirta kalee sirraaftee illee gartee dhaloota har'a jalbuu. Dhalootii kaleelleen si dabse. Kaarraalleen na dabse jechuun maali jechuun? Yoo hojii gadi hin bu'in dhalootii har'a maani si dabse? Kuno kibba Oromiyaa keessa lola lolchiisu jira. Kaali ciisu sitti dhokatee taa'u jira. Natti sitti hima dhugaa. Kaali ciisu sitti dhokatee taa'u jira. Hin dhokatini ka irriba. Irriba kai. Hagas yoo irriban kai waan kakka yoo ati matatti uf hin tolchin, yoo ati gisa cufaayyuu dudduubum namaa deebite nami ta'uun laalla shiliinkitti hin kennin, ati kennuullee baate sadii argati, lama argati, gargaarsa inum gargaarama. Ati yoo feete waan feeti jedhi ni gargaaramti. Ijoolleen Oromoo halkanis guyyaa gargaaramuu jirti. Haqa kan kee ammoo duub guyyaa siin galmi geette harkuuf hin ciniinin. Ishiin dabeessa gaafas duub ish ado gaafas akkan tayoo hin jedhin. Gaafasiillee yoo har'allee dudduubumteetti gaafasiillee dudduubumteetta. Maaltu dudduubsi kaa'e? Duub qooda maatuu achi keessan qabdu akkam yaamanii mana si kennani? Mana si yaaman moo ala asii teettee bashannantee hojii tantee hojjetattee beessa tantee bangii guurrachuu jirtu. Kootti aangoo sii kennina jedhanii simuu si bilbilan. Ammi suxaa seenii hojjedha abboo, dubbi dhugaa sitti himna. Suxaa seentee waa hojjette aangoo nam barbaadu malee sitti kennan, barbaadu malee. Adoo ati qubuu hin qabne, adoo ati yoomina kennaniyyuu jettee neenne kootti armiti ebeluu kanaa maltee ebeluu kanaa kenna jedhanii sii kennani. Akkasii dubbiin akkasii harti laalladhime. Uummata Oromoo, waraanni bilisummaa Oromoo illee wanni asirraa alatti hin jirtu. Uummati Oromoo inni noomaayyuu harka hin qabu. Wanni asirraa alatti wanni namni akka taalatti dhibiin hin jirtu. Dudduubatti of hin deebisin. Akka beenni duraa chochootillee duraa chochoy. Qoodi waan garti cufa keessa fudhadhu. Qoodi keessa fudhatte ufumaas sitti dhufti. Qoodi fudhattee qooduma kalee qabduu dhakaa tarta. Duuba hin taati tuni. Hin taatu. Ofirraa laali. Ani ofiif hin jenne simaaf jedhe ofirraa laaluu hin dandeetta. Yaadni kii gabaabaa nagana. Kanaafiyyuu ilmaan Oromoo uffataanu gaaf uftaane deemne in jiraanna, galma geenna. Gaaf uftaateen deemin ammoo eessumayyuu hin geettu. Eessumayyuu. Ammoo abbaan cichoo cichaan obsaan aanan goromsa dhugaa jedhani. Cichaan ammoo kaayotan bakkaan hin gaa. Bara akka duriitti illee sila kaayoon tuyyoo waan isin geettin seene. Gaaf shanee soonii hibba shanee Eertiriyaa jettan kaan waan isin argetti aseetani hin seene jechuun. Arda ammoo laal arra bakki isin ejjite laalii jechuun. Dharaaf dhugaan agas wal mo'atti. Dharaaf dhugaan agas wal mo'atti. Agasiin laaluu qabda. Akkasii nagaan naa ta'a, yaadi fi gabaabaa nagana. Nagaanii naa oola bula, warri bultiillee warri oolmaallee haasallee dheeresse. Namni gari haasa dheeressitaa naan jedha dhiyoo tana. Haasan dheeressu, dubbiitti nama dheerata. Akkasii nagaan naa jiraadha. Waan an dogongorellee dhiifam naa godha. Wallahi waan akka nam tokko waan dogongore nama agufii dubbata malee, aga beekumsi kiyya dubbadha malee, aga beekumsa namuutuun dubbadhu. Aga beekumsi kiyyaatti ammoo wanni anan bisi yoo jiraatte, anarra hafte yoo jiraatte, ani santu qufaa yoo jiraatte. Warri an tuqinni nuuf beeka sun dhiifama wannan irra gaafadhu hin jirtu. Har'as boris illee dhiifama hin gaafadhu. Warra an tuqe isattuuf beeka. Waan tuqeef illee isattuuf beeka. Ani ammoo kaayoo kalee kaayoo manaayyoo bahee malee kaayoo si kadhadhaa fi lafa laallee hin dhumne carraan na fide ani kaayoo waan dhufeef hin beeka. Ammoo na dhossitee atillee ni num dhokottaa umurii kan kee. Na dhossaa gamtee umurii kan kee num dhokatta. Illaallattu waraani bilisummaa Oromoo abbaan isii ilaallatti inni nuuf beeka. Na dhossitee na dhossitee na dudduubatti hin ololin. Na dhossitee maqaa kiyya san galmee seenaa lafa laa irri eegadhu. Maqaan kiyya galmee soonii kibbaa jirti deema abbaa feeti gaafadhu. Lafa laa warra marmaa galmeessitee ma keessaa hambifta. Bar horii nu baamne takka isan hin baamne. Horii nu baasaa turre. Ganni dheeraa horii nu baasaa turre isan takka hin baamne. Ganni dheeraa horii nu baasaa turre takka hin baamne nu baamne gargar qoodachaa turtan malee. Ammoo dhugaa warra warri ittiin galanii eessa garii isan dhaxxan hin jirtu. Turis dhiyaadhi dhugaa tan gartee hin dhossaatti hin gamin. An ammoo wata akka sirri eegadhu. Si lakkisi namichi guddaa huunoo bakki suni nama jajee isan jettanillee gartee waan takka irri eegu si dhiisi. Ardhas boris. Ardhas boris wannan barbaadi bilisummaa uummata Oromooti malee wama wannan isan irra eegin jirtu maal dharaaf dhugaa dubbii harmaa gargar baafannaa jechuu harmatti agarra. Harmumatti agarra dharaaf dhugaa. Maqa kennaani warri miseensi waraana bilisummaa Oromoo taatiin ga'ee warra addi bilisummaa Oromoo duri nuu kenne maqa kennaan guurtanii maqa miseensi beeseen bittanii ni kennitanii nu dhowwaa turtanii. Waan nu istoorii teessan cuf hin qabne sayina. Yoo isan gabbabaamne eger waan guddoo diid kanaa gabbaa isanillee gadi hin baamnu rabbiin haq sila haq hin qabdani haqi keenya rabbaa gabbaasuuf haqi keenya waraanni bilisummaa Oromoo woboo karaa ofiitiin mormatee lolee lolchiisee diinuu fi injifatee galu isa hin romaan eegon fi akka nam tokkooti ardhas boris nagaatti.